kabajamoo obbo Haayiluu Addunyaa hoogganaa biiroo kominikeeshinii Oromiyaa, kabajamoo aadde Jamiilaa Simbiruu hooggantuu biiroo aadaa fi tuurizimii Oromiyaa, kabajamtoota hayyootaa fi hirmaattota gumii balal marsaa 45ffaa irratti argamtan hundi baga booroo gannaa hulluuqxanii booqaa birraa nagaan geessan, baga nagaan dhuftan aanaa dhufu jechuun biiroon kominikeeshinii Oromiyaa fi waajjirri pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa aanaa dhufu jennee isin simanneerra. Waltajjiin marii gumii balal walta'iinsa biiroo kominikeeshinii Oromiyaa fi waajjirri pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatiin marsaa marsaadhaan itti fufiinsaan kan qophaa'u gumii hayyootni yaada isaanii ijaarsa biyyaaf irratti gumaachanidha. Haaluma kanaan gumiin balal marsaan 45ffaa mata duree irreecha ol ka'iinsa biyyaaf jedhu irratti kan fuuleffate yoo ta'u, irreechi sirna galateeffannaa Oromoon ganna dukkana nagaan hulluuqee booqaa birraatti ba'uu isaatiif uumaa isaatti galateeffatu, darbee immoo kan uumaan isaa akka rooba isaaf roobsuuf bonni darbee itti uumaa isaa kadhatu sirna guddaa sirna gadaa keessaa waraabame sirna guddaa Oromoon qabudha. Gumiin balal marsaan 45ffaan keenya irraa mata duree baay'ee guddaa ta'ee baay'ee mata dureen isaa sadarkaa biyyaatti baay'ee ol ka'ee ittiin waamamu ergaa ijoo irreecha ol ka'iinsa biyyaaf jedhuun kan geggeeffamu ta'uu ibsa. Sagantaan keenya guyyaa irraa maal akka fakkaatu akka armaan gadiittan gabaabsee ibsa. Ergaan ijoo guyyichaa ni darbaa achumaan keessummootaan baga nagaan dhuftan jedhama. Itti aansuudhaan waraqaa ka'umsa mareetu dhiyaata. Waraqaa ka'umsa maree kana kan nu dhiyeessan Dr. Mahammad Namoo ta'uu. Dr. Mahammad Namoon Yuunivarsiitii Arsiitti qorataa fi barsiisaa gadaati. Booda piroofaayilii isaanii bal'inaan kan hin dhiyeessu ta'a. Sanatti aansuudhaan waraqaa ka'umsa maree dhiyaate irratti hayyoonnii fi beektonas keessa jirtan yaada keessan gumaachitu. Itti aansuudhaan daqiiqaa 40f hayyoonnii fi argaa dhageettiin garaagaraas keessa jirtan miidiyaaleedhaaf dhimma miidiyaaleen isin gaafatan hundumaa irratti yaada keessan ni qoodduu fi kanatti aansuudhaan kallattiimaan hoogganaan biiroo kominikeeshinii Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa achi as ba'uudhaanii haasaa baga nagaan dhuftanii fi ergaa ijoo guyyichaa nuuf dabarsu kabajaan isaaniin gara kanatti naaf simadha. Kabajamoo aadde Jamiilaa Simbiruu hooggantuu biiroo aadaa fi tuurizimii Oromiyaa, kabajamtoota hayyoota yuunivarsiitii garaagaraa waltajjii gumii balal marsaa 45ffaa hirmaachuuf asitti argamtan hunda baga nagaan dhuftan anaa dhufu isin jechuu barbaada. Falaasamoota gurguddaa dhalli namaa uume keessaa gadaan isa tokko yoo ta'u, sirna jiruuf jireenya Oromoo gama maraan qajeelchudha. Kana malees qaroominni eenyummaa Oromoo gadi fageenyaan kan mul'isu ilaalcha addunyaa hariiroo uumaaf uumamaa jidduu jiruu fi dhahaan kan taliigame beekumsa xabboo ganamaati. Caaseeffamoota falaasamni sirna gadaa ijaare keessaa irreechi isa tokko. Irreechi sirna galateeffannaa fi kadhannaa akkasumas walooma hawaasummaa cimsuu irratti kan ijaarame ulfoo nagaa tiksuu fi araara buusuun beekamudha. Irreechi itita muuxannoo jiruuf jireenyaan barootaaf ijaaramaa fi afoolaan wal harkaa fuudhamaa kan as ga'e yoo ta'u, beekumsa mandhaleen hariiroo oleetiin walitti dhufeenyi ilmi namaa uumaa waliin qabu kan ilaalu, hariiroo dalgeetiin deemsa walooma uumaa hunda kan tiksudha. Kanaaf Oromoon dhuka dhahaa faana dhahee waaqa yeroo maree fidee maree namaa dabarsu, hamtuu hanqisee gaarii nama badhaasu, alaamanaan sa'aa namaan waatii maatiin dukkana bariisisee fuula ifaa nama agarsiisu, maatiin dinqatti gosaan borootti sabaan malkaatti irreeffachuudhaan uumaa isaa galateeffata. Kan fuulduraafis uumaa isaa kadhata ni abdata. Oromoon uumama jiidhaa qabatee uumaa waaqaaf lafaa eegaa biyyaaf namaa kan galateeffatuuf uumaan hundaa ol ta'uu waan hubatuuf. Uumaan hunda uume
bulchiinsa ilma namaaf akka kennes ni amana. Kanaaf biyyaaf biyyoo abbaatu tikfate jechuudhaan afoolaan dhaloota barsiisa. Adaraati deemsa uumamaa fi bulchiinsa biyyaas seera tumee seera lallabee kaksiisee hoddachiisee muudee waliif dabarsa. Hunduu seera kanaaf abboomamee bula. Wal dhagayeet bobba'ees ittiin gala. Kanaanis dhaloonni kabaja uumaa fi jaalala biyyaa qabu ijaarama. Irreechi sabaan malkaatti irreeffatamu hundaaf banaadha. Bifaaf amantaan, afaaniif eenyummaan hin loogu. Hammannaa fi simannaan kan ijaarame waltajjii addunyaadha. Dhaloonni kunis seeraa fi sirna akkasumas safuu ganamaan masakamuun biyyaa fi biyyoo tikfachuun ga'ee isaa akka ta'e hubachuun dirqama isaa bahuu irratti argama. Kanaaf dhaloonni keenya iccitii gadi fagoo kana hubachaa dhufuu isaatiin irreechi irreen Oromoo ardaa jilaa ol ka'iinsa biyyaa dhugoomsuu fi imala biyyaa milkeessu ta'uu danda'eera. Irreechi iccitii uumamaatiin namoota kan araarsu, uumaaf uumamas kan walitti dhiyeessudha. Sirni kabaja irreechaa bara kanaa wayita ol ka'iinsa biyya keenyaa labsinee injifannoo olaanaatti ce'aa jirrutti ayyaana guddaa kabajamaa jiru ta'uu isaatiin miiraa fi hiikoo olaanaa qaba. Waan ta'eefis uummanni keenya dhugaa isaa qabatee duudhaa isaa dhugeeffachaa fi saboota waliinis hariiroo isaa cimsachaa imala ol ka'iinsaatti eegalameef utubaa ta'uun murteessaadha. Waltajjiin keenya gumii balal marsaan 45ffaas hayyoon maalummaa seeraa fi sirnaa fi safuu irreechaa dhugaan ol kaasuu fi ilaalcha addunyaan madaalaa ilaaluun beekumsa qabdan dhalootaaf akka dabarsitan jecha waltajjiin keenya ifaan beekamuun isin beeksisaa. Galatooma ulfaadhaa horaa bulaa deebana. Biiroo Kominikeeshinii Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa ergaa guddaa guyyaa irraa waan nu dabarsaniif al tokko deebi'aatiin nu galateeffadha. Ulfaadhaa kanatti aansuudhaan kallattiimaan gara waraqaa maree qophaa'e dhaggeeffachuutti seennaa. Marii gumii balal marsaa 45ffaa kanaaf waraqaa ka'umsa maree kan nuuf dhiyeessan Dr. Mahammad Namoo ta'uu. Seenaa fi profaayilii Dr. Mahammad baay'ee bal'aa ta'us isaan keessaa muraasa qindeeffanne qofanii isiniif dhiyeessaa. Mata dureen waraqaa isaanii irreecha ol ka'iinsa biyyaaf kan jedhudha. Dr. Mahammad Namoo barsiisaa fi daayirekteera Instituutii qorannoo Oromoo Yuunivarsiitii Arsii ta'uun tajaajilaa kan jiran yoo ta'an sadarkaan barnoota isaanii digirii jalqabaa isaanii barnoota afaan Oromoo fi Ingiliffaan kolleejjii barnoota barsiisota Jimmaa irraa digirii lammaffaas barnoota afaan Oromoo fi ogbarruutiin Yuunivarsiitii Jimmaa irraa gosa barnootaa sadarkaa barnoota PhD isaaniis barnoota afaan Ingiliffaan Yuunivarsiitii Finfinnee irraa argataniiru. Hojii barsiisummaa irratti bobba'aniin dhaloota barsiisuu, qorannoo fi qo'annoo garaagaraa geggeessuu fi sadarkaa garaagaraatti hooggansa ta'anii tajaajilaa turaniiru. Isaan keessaas Dokumentii riifoormii haaromsa aadaa Itoophiyaa hojjechuun biyyaaf hayyuu gumaachanidha. Karoora tarsiimaa dhaabbilee mootummaa naannoo Oromiyaa kilaastara hawaasummaa qopheessuunis dhiyeessaniiru. Dokumentii siviil koodii gara afaan Oromootti jijjiiruun tajaajila guddaa hayyuu taasisanidha. Maree paanaalii irreechaa bara 2017 irrattis mariisisaa ta'uudhaan ajandaa guddaa kennanii biyya isaaniif naannoo isaanii uummata isaanii tajaajilaniiru. Dhaabbilee mootummaa fi manneen barnoota sadarkaa adda addaatti hoogganummaan tajaajilaniiru. Leenjii fi mareewwan gurguddoo mootummaaf dhaabbilee miti mootummaa sadarkaa naannoo fi biyyaatti gaggeeffaman irratti hirmaachuun beekumsa isaanii gumaachaa kan turan yoo ta'u, ragaawwan beekamtii garaagaraa hojiiwwan hojjetaa turan kanaanis kennameefii kan jiru ta'a jechuudha. Qorannoo fi kitaabota garaagaraas ilaalchisee qorannoowwan duudhaa aadaa safuu Oromoo irratti xiyyeeffatan garaagaraa 17 ol ta'an hojjechuun kan of harkaa qabaniif kan gumaachan yoo ta'u, qorannoowwan garaagaraa 6 olis maxxansiisanii uummata kanaaf biyya kanaaf hayyuu gumaachanidha. Kitaabota 3 kan maxxansiisan yoo ta'u, barreeffamootni garaagaraa afaan Oromootti hiikaman 6 maxxansaaf yookaan paablish akka taasifamuufis
yeroo ammaa kana qophaa'anii kan jiran jechuudha. Dooktar Mohammad waltajjii gumii balal marsaa 45ffaa kanaaf waraqaa ka'umsa maree kan nuuf dhiyeessan ta'u. Marii gumii balal marsaa 45ffaa kana moderate gochuun kan nuuf hoogganan immoo Dooktar Xilaahun Taliilaa ta'u. Dooktar Xilaahun Taliilaa qophaa'ummaan barnoota isaanii digirii jalqabaa isaaniitiin barnoota barsiisummaa afaanota Itiyoophiyaatiin yuunivarsiitii kibba Itiyoophiyaa irraa argataniiru. Digirii lammaffaa barnoota fookloor og-barruu yuunivarsiitii Finfinnee irraa argataniiru. PhD isaaniis barnoota fooklooriitiin yuunivarsiitii Finfinnee irraa hayyuu argatanidha. Hojii barsiisummaa irratti bobba'uun waggoota dheeraadhaaf muuxannoo kuufamaa kan qaban yoo ta'u, ogummaa barsiisummaa qorannoo fi qo'annoo geggeessuu, gorsuu, dookumentii kaariikulamii barnootaa qopheessuu fi gulaaluu akkasumas hooggansaan sadarkaa adda addaatti biyya isaanii kan tajaajilaa turanidha. Turmaata isaanii keessattis dhimmoota gurguddoo qorannoowwan garaagaraa guddinaa fi dagaagina afaan Oromoof tumsan aadaa, duudhaa fi safuu waliigala folkloorii Oromoo ol kaasan hojjechuun waltajjiiwwan garaagaraa irratti hayyuu dhiyeessaa turan. Qorannoo fi qo'annoo garaagaraa gulaaluu fi gorsuun milkaa'inaa fi akka oolu hayyuu taasisan. Qophii meeshaalee barnoota afaan Oromoo sadarkaa adda addaatti qopheessuun qooda kan fudhatan, damee barnootaa milkeessuun dhaloota qaruu keessattis gumaacha hayyummaa isaanii hayyuu ba'achaa turan. Kitaabota garaagaraa hiikuu fi gulaaluunis hayyummaa isaanii naannoo isaanii fi uummata isaaniitiif gumaachaa turan hayyuu akka sabaatti qabnu keessaa isaan tokko jechuudha. Dooktar Xilaahun miseensa waldaa barsiisotaa gumii walta'iinsa moggaasaa afaan Oromoo fi hundeessaa miseensa waldaa hayyoota Oromoos yoo ta'an, gumii balal marsaa 45ffaa kanas moderate akka nuuf taasisan ta'a jechuudha. Haaluma kanaan Dooktar Mohammad qorannoo isaanii daqiiqaa 25 hanga 30 gidduutti kan nuuf dhiyeessan ta'e, sanatti aansuudhaan boqonnaa 5 fudhanneetu gara mareetti deebina. Hirmaattonni hundumtiyyuu waltajjii asii irratti dubbii dubbatamuu fi waraqaa mareef dhiyaatu sirriitti qabattanii dhumarratti sanarrattis ta'e kan biraarratti yaada keessan akka gumaachitan kabajaan isin gaafachaa, keessummooti keenya yookaan hayyooti keenya gara kanatti dhufanii waraqaa isaanii waloon akka nuuf dhiyeessan kabajaan isaan afeerra. Aadaa qorannoo aadaatiif ogbarruu Oromootiin qaroo Oromoon qabu keessaa nama tokko. Kanaaf waltajjii kanarratti waan mariidhaaf ta'uu danda'u nu dhiyeessaa abdii jedhu qabna. Kanaaf Dooktar Mohammad yeroo kenname daqiiqaa 25 amma 30 jedhame 30 irraa 25 kaasee kan jiru irratti egaa walitti deebina jechuudha. Waltajjiin kan keeti. Ayyee Dooktar Ulfaadhu jalqaba irratti hoogganaa biiroo kominikeeshinii Oromiyaa Boyiloo Addunyaa akkasuma hooggantuu biiroo turizimii Oromiyaa Aadde Jamiilaa Simbiruu akkasumas hirmaattonni as keessatti argamtan baga wal agarree anaa dhufu isin jechuu barbaada. Itti aansuun mata dureen irratti mari'achuuf deemnu dhugaa dubbachuuf mata duree guddaa. Mata duree yeroo ammaa biyyi teenya sadarkaa biyyi teenya irra geette madaaluu fi akkaataa nu irreecha tanaan dura itti ilaalaa turree fi kana booda itti ilaalluu fi itti irratti hojjennuu fi kan kallattii nu kaa'udha. Kanaaf mata dureen filatame jalqaba irratti mata duree guddaa. Erga agas jedhee booda wanni ani dinqisiisu hayyuu dura yoo dubbatan namni hayyuu dura dubbate nama salphaa haamee namni hayyuu booda dubbate nama qarmaa funaaneedha Oromoon. Amma obbo kabajamoo obbo Haayiluu na jalaa fixan nama qarmaa funaanaa jechuudha. Irreechi maal akka ta'e hundi keennaan beekna. Oromoon galataaf kadhaan addaan hin bahu. Kan nagaan na oolchite nagaan na bulchiidha Oromoon. Addaan hin bahu jechuudha. Kanaaf irreessi yookaan irreechi ayyaana galateeffannaati. Waan naa taateef jedhee kan galateeffata. Waan immoo gara fuulduraa jiruun immoo abdii irra kaataa jechuudha. Mul'ata qabaa jechuudha. Kanaaf kan darbeef galata kan dhufu immoo abdiidha jedha jechuudha. Kun falaasama xiqqaa miti dhugaa dubbachuuf falaasama guddaa. Kanaaf maal inni yoo jenne uummanni Oromoo uummata duudhaan bulu akka ta'e hin beekna. Reef kabajamoon kaasanii jiranii gadaa keessa hariiroo lama jira, hariiroo dalgee fi hariiroo ulee. Hariiroo dalgee jechuun hariiroo Oromoon uumama naannoo isaa jiru hundumaa wajjin qabu jechuudha.
raammoo raaraatti irraa jalqabee hanga namaa hariiroon inni dalgee inni qabu hariiroon inni uumama naannoo isaa wajjin jiru wajjin qabu hariiroo dalge. Kun hariiroo waan salphaa isinitti hin se'in falaasama guddaadha. Namni har'a yeroo namni nama wajjin jiraachuu dadhabetti Oromoon akkamitti waan lubbuu qabu waan lubbuu hin qabne waan naannoo isaa jiru sana wajjin heera kabajee akkamitti akka inni wajjin jiraatuu fi uummanni Oromoo uummata duudhaan bulu uummata safuu qabu akka ta'e laaluu dandeenya jechuudha. Hariiroon olee akka tolu yoo barbaadame hariiroon dalgee kun sirritti eegamuu qabaa jedha Gadaan. An nama wajjin odoon araaramin araara waaqaan eeggadhu jechuudha. Waaqni akkanaa araaramu yoo barbaade waaqarraa faatii yoo barbaade jalqabaan nama na wajjin jiru ollaa kiyya nama na wajjin jiru wajjin nagaa ta'uu qaba. Nama qofaa miti dhagaamuu kana wajjin jiru wajjin nagaa ta'uu qaba. Maaliif kun yoo jenne Oromoon akkamitti amana? Oromoon wayyuu lamaan jidduu jiraadhaa jedhee amana. Wayyooma torban keessaa waaqni wayyu lafti wayyu haati wayyu abbaan wayyu soddaa wayyu soddaatii wayyu qaallichi wayyu jedhee wayyooma torban gurguddaa keessaa gubbaan waaqa jira kanaan dachitu jira wayyuu lamaan jidduu deemaa jedha. Namni har'a soddaatii bira yookaan immoo amaatii bira yoo dhaqe yookaan immoo mana nama guddaa yoo dhaqe yookaan immoo hooggansa bira yoo dhaqe kabajaadhaan dubbata waa hundumaa kabajaan godhe. Kanaaf Oromoon ilma kan sammuu waaqallooti kan koomeen lafaan lole ilma kan loofaan laan tala kan loofaan laan irraa qabii jedha jechuudha. Kanaaf Oromoon uummata akkasiis jechuudha. Irreechaan yoo fudhanne egaa irreechi kana keessaa kan bahe irreecha salphatti irreecha ibsuun hin ulfaata garuu irreecha ibsi yoo naan jecha gabaabaan gadaa foon uffatee deemuu jechuudha. Gadaa foon uffatee deemu. Gadaa namni gadaan abistiraaktii jedha. Abistiraaktii miti gadaan. Gadaa laaluu yoo barbaanne irreecha fudhachuu dandeenya. Gadaa keessatti Oromoon akka ittiin jiraatu akka guyyaa irreechaa gaafa irreecha boroo irraa jalqabee irreecha mijirri irraa jalqabee irreecha sabaa haga dhaqee galutti akkaataa inni jiraatu sani gadaa keessatti Oromoon kan jiraatu. Diqqaa guddaa wal kabajee hangafa quxisuu wal kabajee dubartiin kabajee manguddoo kabajee deemsa keessatti taa'uu keessatti guyyaa irreechaa wacuun sirbuu maaliin hin danda'amu kun hin beektan. Safuu mataa isaa qaba. Jireenyi Oromoon gadaa keessatti qabu waan Oromoon guyyaa irreechaa dirree irratti raawwatudha jechuudha. Kun qabeenya guddaa boodatti dhufnee laallaa gabbisuu qabnuu fi yoo isa hojiirra oolchine karaa salphaa ta'een Itoophiyaan ol ka'iinsa amma jalqabde kana yeroo gabaabaa keessatti milkeessuudhaan irreechi kama waggaadhaan akka feestivaalaatti kabajin odoon taane ambaasaaddara Itoophiyaa ambaasaaddara Oromoo ta'uudhaan biyyattii tanas ijaarsa amma jalqabee kana karaa guutuudhaan akka milkaa'u kan godhu jechuudha. Kanaaf mul'ata isaa yoo laalle mul'anni isaa maalinni eenyummaa Oromoo ijaaru eenyummaa Oromoo addunyaatti mul'isu Oromoo identity san qofa odoon taane Itoophiyaa walitti hidhu tokkummaan Itoophiyaa hariiroon Itoophiyaa sabaaf sablammoo Itoophiyaa hojjennu gaa sabaaf sablammoonni biyya kanaa walitti ijaaru walitti hidhu maaliif akkuma reef kabajamoon jedhan waltajjii irreechaa irratti namni waa wayinuu waliin caalu qixxe gadaa keessatti akkasii jechuudha. Uummanni Oromoo eebalu saba kana amantii kana hin jedhu namaa jedha gadaan kana jedha. Dirree irreechaa irratti yoo dhufne nama ta'uusaattu kabajaa guddaa qaba jechuudha. Kanaaf kun ol ka'iinsa jedhamee filatamuun kun dhugatti jecha sirriitti fiit godhuu jechuudha. Kanaafuu mul'anni irreechaa irratti yoo hojjenne eenyummaa Oromoo guddina Oromoo kan agarsiisuu fi akkasumas sabaaf sablammoota biyya kana keessa jiru agoobara tokko jalatti ijaaruudhaan gama misooma gama hawaasummaa siyaasaaf diinagdeetiin yeroo ammaa jalqabame kana kan dhugoomsuudha kana sirriitti jedhameera. Irreechi araaraa, irreechi nagayaa, irreechi eebbaa, irreechi obbolummaadha. Akkasumas irreechi walooma tokkooma jechuudha. Wanni achi keessa hin jirre hin jiru kun martinuu achi keessaa cuunfamee gadaa keessaa cuunfamee waan dhufe jechuudha. Kan biraa irreechi dandamatee as gahee ammas rakkoon adda addaa kan jiru kana biyyattiin tun dandamattee waan amma mul'ata
paartii keenna mul'ata mootummaa keenna galmaan gahuudhaaf dhugoomsuudhaaf dandamannaa barbaada, obsa barbaada. Obsi sun akka jiraatu, dandamannaan sun akka jiraatu kan taasisu ufaaromsaa kan deemu akka ta'e laalla jechuudha. Kan biraa reefillee kaasee jira. Egaa irreechi baranaa wanni adda isa taasisu hidha guddicha Abbayyaa ka ashaaraa sabaaf sablammoota biyya kana hiyyeessarraa jalqabee hanga dureessaatitti ashaaraa isaanii yeroo itti wanni isaan itti ashaaraa ofii achi kaa'an sun yeroo xumuramee eebbifametti ta'uu isaati wanni tokko adda isa taasisu kan ka'u. San qofaa miti. Ultimate gooliin irreechaa gama hawaasummaa siyaasaa diinagdeetiin akka hidha Abbayyaatitti uummanni hoo jedhee sagalee tokkoon wal fakkaatee hiriiree otoo namni tokko hin mormin, otoo namni tokko ani hin qabu hin jedhin akka hiriira wal duraa duubaan hiriiranii mul'ata sana dhugoomsan mul'ata amma Itoophiyaan qabattee kaate booda laaluu dandeenya. Isa san akka dhugoomsan irreechi gahee guddaa qaba jechuudha. Maaliif namni martinuu kiyya jedhee fudhachaa jira jechuudha. Namni tanaan dura hubannoodhaaf ilaalcha adda addaatiin laalaa ture yeroo ammaa balbala isaa banee ilaalcha gaariidhaan laalaa jira. So walooma guddaadha jechuudha irreecha fudhannee yoo laalle. Kun eessaa dhufee yoo jenne community trust, namni irreecha keessatti namni wal shakkaa deemu hin jiru. Ebalu kiisii na seenaa namni jedhu hin jiru. Ebalu waatu na tuqa jedhu hin jiru. Dirreen sun dirree nagaati, dirree walqixxummaati, dirree obbolummaati. Dirree namni itti wal kabaju miilaanillee yoo deemu suuta jedhee lafa kanarra deemee bakka sana dhaqee waaqa isaa galateeffatee nagahaan itti deemuudha. Kanaaf hawaasa jidduutti wal amantaa uuma jechuudha. Namni achitti bahee nama miiliyoonaan lakkaa'amu. Namni sun otoo bishaan hin jigin bahee deebi'uun Itoophiyaan kanuma fudhattee yoo scale up goote biyyoota Afrikaa kan rakkoo adda addaa keessa jiranii fi rakkoo biyya keenya keessa illee gama adda addaatiin mul'atu salphatti hiikuu keessatti dhugaa tuuliin akka irreechaa hin jiru. Waan gadaa haasa'uu dhiifnee isuma kana fudhannee otoo idileessine karaa salphaa ta'een waan amma keessa jiru kana milkeessuu dandeenya jechuudha. Egaa hawaasa adda addaatu achitti wal gaha. Hawaasni wal ga'u sun ka wal hin beekne wal barata, ka wal beeku walitti jigee nagaa wal gaafata. Mutual trust uumama jechuudha. Namni wal amanaa, wal jaalataa deema. Akkasumas walitti hidhamiinsa biyyaa guddisuudhaan, garaagarummaa xiqqeessuudhaan, tokkummaa, obbolummaa, jaalala irra walii darbuu kana guddisa waan ta'eef kun ijaarsa biyyaa keessatti illee gahee guddaa qaba jechuudha. Akkuma jedhe achitti namni bakka sanitti namni non violent expression jechuudha. Bakka san jalqabaa gaafa irreeffachuudhaaf irreechi boroo jalqaba. Gaafuma irreechi boroo jalqabu maatiin mana san keessaa walii faatii walii godhu jechuudha. Faatii walii ta'u jechuudha. Maaliif biyyi ka ijaaramtu immoo maatii irraayi. Maatiin walii faatii godhee irreessa mijirritti gadi baha. Achirratti illee naannoo sana gosti jiruu fi gosoonni adda addaa jiran walii araaramanii malkaa sana bu'anii malkaa sanatti irreeffatu. Gaafa kasabaatitti dhufan namni walitti bu'ee hin jiru. Yoo jiraate immoo malkarratti maaltu godhamaa hin gaafatama. Garaa qulqulluudhaan gubbaanis qulqulluu Oromoon keessi isaas qulqulluu jechuudha. Gubbaaf keessaanis qulqullaaheetu waaqa isaa fuuldura dhaabatee waaqa isaa kadhatee ka darbeef galateeffatee ka dhufuuf immoo abdataa jechuudha. Yeroo ammaa wanni mootummaa jijjiiramaa kana adda godhuuf wanni ana yeroo hunda inspire na godhu maali yoo jettan mul'ata qaba. Lafaa ka'anii waan wayiin hojjetan. Mul'atatu jira, mul'ata sana bira gahuuf istirateejii ittiin achi gahan lafa kaayaniit hojjetamaa jira. Hojiin ajaa'ibaa yeroo ammaa agarru hedduun wanni namni tuquudhaaf sodaatu wanni itti dhugoomee yeroo har'aa Finfinnee kaleessa beeknu kana ka taasise oduu alaa keessaa namni itti wacu namni mul'ata qaba. Hayyuu tokkotu maal jedha? Gaafa mul'ata qulqulluu qabaatte gaafa gara galma mul'ata keetii sana deemtuuf duuba mil'atiniidha. Maaliif yoo jalqabdu duuba kee yoo laalte namis duuba hin jiru. Gaafa immoo galma sana bira geettee balbala galma keetii mul'ata galma keetii sana geettee yoo mil'attu nama 1,000 si duuba jiraadha. Injifannoo nama baay'ee qabdi, abbaa baay'ee qabdi. Ifaajee fi bu'aa bayiitu abbaa hin qabne. Kanaaf
mootummaan keenya kan biyya kana hoogganaa jiru mul'ataan hoogganaa jira. Mul'ata hoogganaa jiru san immoo mul'anni sun naayitmeerii odoo hin taane mul'ata piraaktikaali qabatamaa jiru tokko lama jennee lakkaa'uu dandeenyu waan ta'eef kanaaf san akkasitti ilaaluu hin danda'ama jechuudha. Egaa irreecha yoo jennu egaa irreechi nagaa jenneerra. Nagahaan kun waan abistiraaktii miti waan yookaan immoo waan killiyyaa miti. Kan itti jiraannu kan raawwannu kan guyyaa guyyaatti jireenya keenya keessatti hojiirra oolchinu jechuudha. Kana irra darba. Mee ol ka'iinsa biyyaa jechuun maaliin ibsama kan jedhu gabaabsee daqiiqaa tokko fudhadhee isinitti agarsiisa. Egaa ol ka'iinsa biyyaa yoo jennu National Rise Up jechuun maaliin adeemsa. Waan guyyaa tokkotti ta'uu miti. Adeemsaan waan dhufu adeemsi kun comprehensive revival of its national identity, social cohesion, political will and the development trajectory. Adeemsa keessa kan dhufu ta'ee wanni inni fidu maal inni national identity fida. Eenyummaa biyyaa ijaara, hariiroo hawaasaa cimsaa, siyaasa tarkaanfataa akka dhufu taasisa, rakkoowwan misoomaa hudhaa ta'an sana hiikaa kan deemu jechuudha. Kan biraa immoo collective revival fi advancement. Collective revival yoo jennu kan tokko kophaa isaa guddatu odoo hin taane wal qabatanii guddachuu jechuudha. Wal qabatanii guddachuu, wal qabatanii waan tokko hojjechuu jechuudha. Kun hidha laga Abbayyaa irratti agarree jirra. Misooma as keessatti misooma kooriidarii irratti hojjetame agarree jirra. Misooma ikooturizimii viileejii biyya kana keessatti biyya kana tiraansfoormi gochuu keessatti namoonni kaleessa maal godha jedhaniitti hin quba xiqqeessaa turan har'a sirriidha inni dogoggorree jedhanii yeroo gadi baanii miidiyaatti admiit godhaa jiranirra jirra waan ta'eef kun waan guddaa jechuudha. Adeemsa kana keessatti wanni sadi barbaachisa. Very important. Biyya ol kaasuu keessatti ummanni barbaachisaa. Ummanni dammaqe kan mul'anni sun hubate kan hooggansa isaa jala deemu barbaachisaa. Kan lammaffaa hooggansi mul'ata qabu barbaachisaa. Kan sadaffaa instituutioniin dhaabbilee waan kana ol ka'iinsa kana ceesisan jiraachuun barbaachisa. Kanaafuu biyya sana keessa ummata hooggansaaf dhaabbanni yoo walitti dhufe waan ajaa'ibaa hojjechuun hin danda'ama. Biyyoota akka warra Kooriyaa, Chaayinaa, Hindi maal jennu, Jaapaan jennu kun waan kana sadii walitti fidan jechuudha. Ummanni dammaqaan hooggansa isaa dhaga'ee isa jala yaa'u, isa jala deemu, dhaabbanni immoo yookaan immoo dhaabbileen instituutioniin adda addaa yeroo ammaa biyya kana keessatti instituutioniitu hin jiru dura instituutioniin ijaarameera. Ummanni hooggansa dhagahu uumamee jira. Hooggansi mul'ata qabu dhufee jira. Wanna sadiin qabnaa jechuudha har'a. Dhaadachuu miti amma namni tokko miidiyaa irratti ol ka'iinsa irreecha maal jedhan namni dhaadachuu fakkaata. Garuu kana sadiinuu har'a jalqaba haa ta'u malee jalqaba sadiin kana achiif gochuu dandeenyeerra. Kanaaf waan sadiin kun ol ka'iinsa biyyaa keessatti barbaachisaadha. Kan biraa namni tokko egaa ol ka'iinsa biyyaa yoo jennu gama siyaasaa qofaan misooma laaluu danda'a. Waa wolooti jechuudha. Ol ka'iinsa biyyaa yoo jennu biyya yoo jennu waan guddaa. Waan salphaa miti. Itoophiyaan ol ka'iinsa Itoophiyaa yoo jennu ol ka'iinsa uummata miiliyoona 130 fi sanii oliiti jechuudha. Waan akka salphaatti ilaalamu miti. Kun akkamitti dhugoomuu danda'a? Uummata kan akkamitti ol kaasuu dandeenya? Biyya akkamitti ol kaati yoo jennee ilaalle tokkoffaa hawaasni dammaquu qaba. Akkuma reef jedhe hawaasa dammaqaa uumuudha. Kan isa sana mobilaayiz gochuudha. Daangaa hanga daangaatti sochoosuudha. Kun immoo uummata kana tiraansfoormu gochuu ceesisuudha jechuudha. Kana maaliin ceesiftaa? Mul'ataan ceesiftaa. Piraaktikaalii mul'ata sana lafarratti hojjettee ceesifta jechuudha. Garamitti ceesiftaa? Gara kabajaatitti. Dignity. Biyyi hiyyeessi kabajaan qabu jedhe muummichi ministeeraa kabajamu muummichi ministeeraa keenya hiyyeessi kabajaan qabu dignity hin qabu. Dignity akka argatti yoo barbaadde economic empowerment fiduu qabda. Diinagdeen namni harka nama jala qabatu kabajaan qabu. Kanaafuu ofirratti self reliant taane ofirratti irkannee hojjechuu qabna. Gaafa ofirratti irkannee risoorsii keenya mobilaayiz goonee uummata mobilaayiz goonee mul'ata keenya qulqulluu ta'e qabaannee institutionii sana immoo ceessan qabaannee gaafa hojjenne badhaadhina prosperity dhufa jechuudha. Dignitiin jira. Gaafa of kabajjee of taatee hojjette hin badhaadhina keessa galtaa jireenya kee jijjiirtaa. Gaafa kana hin cimta jechuudha. Si kabajan jechuudha. Addunyaan hiyyeessaaf nama laafaan kabaju jechuudha. Gaafa jabaa taate gaafa jabaatte jabaa taata. Jabaa ta'uudhaaf jabaattee hojjechuu qabda. Akkamitti jabaattee hojjettu uf taata. Reef kabajamoon kaasanii jiranii
wanni mootummaa kana ani dhugaatti itti galateeffadhu maal inni ufitti haa deebinuu jedhe. Back to the origin. Warri amma akka ajaa'ibaatitti Chaayinaa, Jaappaan jennu hundi isaanii aadaa isaanii sana qabatanii guddisan malee western civilized modernized godhan malee civilizing goon. Warra lixaarraa garagalchanii hin fudhanne. Qorichuma aadaa kaleessa qaban san gara ammayyaatti guddisan. Teeknooloojii qonnaa, teeknooloojii indaastirii, cottage indaastirii qaban sana maal godhanii guddisanii yeroo ammaa Chaayinaan, Jaappaan maankaa waggaa 25 nu ittiin nyaannu nuu kennite ofiin garuu habaleedhaan nyaatta irrallee. Garuu guddina isaanii diinagdee sadaffaa addunyaa irratti Ameerikaa fi Chaayinaatti aantee jechuudha. So akkasii jechuudha. Ufitti deebi'u namni yoo of ta'e wal ta'a, yoo wal ta'e immoo bakka niyyaa isaa gaa waan ta'eef haala saniin ilaaluun barbaachisaadha. It involves mass mobilization, institutional reform and then renewed assertion of sovereignty. Reefillee kaasee jira. Mass mobilization amma daangaa hanga daangaatitti socho'e namni gaafa eebbifamu hanga gandaatitti ajaja tokko malee qaamni mootummaa tokkoon ajajin uummanni bahee gammachuu isaa ibsate jechuudha. Maaliif kiyya jechuudha. Kiyya sense of ownership keessa jira. Dhaabbanni kana fuudhee galmaan ga'u jira. Renewed assertion of sovereignty. Birmadummaa jechuudha. Namni kana hunda kana sadiin qabu birmaduudha jechuudha. So birmadummaa yoo qabaatte abbaa barbaadde wajjin qixxee dhaabattee haasa'uu dandeetta jechuudha. Kan biraa national revival. Biyyi bakka jirtu ol ka'uu fi akkasumas sosochii hawaasaatiin biyyi akka ceetu taasifama jechuudha. National rise up is a process of the country stand tall. Stand tall jechuun uf dandeettee addunyaa afoo dhaabachuu jechuudha. Gama hundaanuu. Yoommoo nama jala harka qabatte namni harka jala nama qabatu nama qixxee dhaabatu hin danda'u. Siigalee harka yoo na kadhattu kee jalaa ka kennu gubba. You can't stand tall. Stand tall ta'uuf uf ta'uu qabda. Jabaachuu qabda. Gaafa kana taate odoo ati hin jaalatin namni si kabaja. Namni si kabaja jechuudha. Hayyee ergaa kana jenne mee caacculeen yookaan immoo elementiin ol ka'iinsa biyyaa kun maal inni? Maalirratti hojjechuu qabna? Kan jedhu tokkoffaan siyaasa keenya irratti. National unity biyya kana keessatti national unity yeroo ammaa kana reduced ethnic, religious and regional conflict strengthens sense of shared identity. Namni ka amantiin akka walitti namni yoo amantiin sabummaadhaan amantiidhaan maaliin kutaadhaan maaliidhaan akka yaanne goone akka sadarkaa biyyaatti ol bahee yaadu gochuu. An Oromoo ta'e Itoophiyaa gaarii ta'uu danda'a jennee yaadu. Biyyoota hedduu fakkeenya biyya Moorokoo fudhatta. Moorokoo nama biyya jabdu. Namni riisarchii wayii dhufee yeroo tokko sabaaf sablamoota meeqa jira jennaan sabaaf sablamoota hedduu jira. Gara 100 oliiti kachi keessa jiru. Garuu akkamii jedhee gaafannaan nu waa'ee ethnikii keenna, waa'ee amantii keenna, waa'ee maalii yaannu jedhan. Nu akka Moorokootti yaannaa jedhan. Yoo gad deebine garuu gosa qabna, gosan dhaadheessinuu jedhan Moorokoo dhaadheessinaa jedhan. Yeroo ammaa wanni hojjetamaa jiru ani Oromoo gaarii ta'ee Itoophiyaa ta'uu danda'a kan jedhu sun ijaaramaa jira. Waan salphaa miti kun yeroo gabaabaa keessatti sammuu namaa keessaa ilaalcha akkasiisan baasuudhaan sadarkaa biyyaatitti namni peejii tokkorra akka dhufutti hojjechuun kun waan salphaa miti. Kan lammaffaa mootummaa tasgabbaadha. Stable governanceedha kun maaliidhaan mirkanaa dhaabbilee ijaaruudhaan. Dhaabbileen ijaartu sun transparent ta'uu qabani. Mootummaan amma waan hojjetu wanni inni uummata jalaa qabatee hojjetu hin jiru. Wanni inni hojjetu ija uummataa duratti hojjetama waan ta'eef kun transparent akka ta'u taasisa. Gaafa transparent taate gaafa waan hojjettu uummataa duratti hojjette korraapshiniin malaammaltummaan gadi bu'a. Akkasumas olaantummaan seeraa in kabajama. Mootummaaf uummanni maal ta'u jechuudha? Garaaf aananiif garaa ta'uu jechuudha. Aananiif garaa ta'uu. Aananiif garaa yoo ta'an immoo maal inni salphatti gara itti barbaadanitti ce'uun nama hin dhibu jechuudha. Kun active civic participation hirmaannaa uummataa cimaa ta'e jechuudha. Kun reefillee kaafnee jirra. Kallattii adda addaatiin murtii kennuu irratti waan adda addaa irratti uummanni akka sirriitti hirmaatu gochuudha. Kan biraa resilient leadership hooggansa akka hooggansa jijjiiramaa kana yoo fudhanne resilient odoo rakkoon meeqa jiru odoo rakkoon garanaa xaxaan biyya keessaa alaa jiru
odoo warra Egyptii dipiloomasii meeqa godhanii United Nationiin keessatti yeroo meeqa ajandaa qabsiisanii itti wacan kana hunda dandamatee waan kana asiin ga'uun namni akka salphatti waan laalluu miti jechuudha. Odoo rakkoon adda addaa asiin namni karaa adda addaatiin hojii misoomaa akka milkoofne godhuudhaaf deemu waan as keessatti agarru kana raajii kana hojjechuun dhugaa dubbachuuf resilient ta'uu agarsiisa. Kun eessaa madda yoo jenne viizhinarii ta'uu mul'ata qabaachuu, accountable itti gaafatamummaa fudhachuu fi hooggansa people centered hooggansa ta'u, hooggansa ummataa. Ka ummataaf ka hojjetu, ummata keessaa ka ba'e ummataaf ka hojjetuu fi ka akkasii ta'uu gaafata. Kan lammaffaa diinagdee sustained growth guddina walitti fufiinsa qabu, hojii uumuu, hojii dhabaa hir'isuu, bu'uuraalee misoomaa dagaagsuu, innovationii fi entrepreneurship yookaan immoo kalaqaa fi dhaweessummaa yookaan immoo hojii kalaquu. Dhaloota hojii eeggatu odoo hin taane dhaloota hojii kalaqee waa hojjetu gochuu kanaan madaalama jechuu kan lammaffaa sa'aatii iyyatti gargaaramuuf. Kan sadaffaa social and cultural aspect hin jalqabneeyyu. Social and cultural aspect kun dubbii jabaa dubbii sa'aatiin daanga'u miti. Social and cultural aspect dhugaa dubbachuuf waan kana boo'aa dubbachuu qabna malee akkatti walta jira ta'ee haasa'uu hin qabnu. Really. Kun maal inni educational expansion yeroo ammaa barnoonni coverage irratti baay'ee deemnee jirra, qulqullina barnootaa irratti yeroo ammaa hojjetamaa jira. Wanni hojjetamaa jiru cimee itti deemuu qaba gara literacy rate, university research maal kanaan wanni hojjetamaa jiru qulqullina irratti wanni hojjetamaa jiru waan guddaa. Kan biraa gara health care improvement gama fayyaatiin hojiin hojjetamaa jiru hojii guddaa. Social justice haqa hawaasaa eeguuf mana murtii aadaa fa'a yoo fudhannee ilaalle waa guddatu hojjetamaa jira. Cultural reform haaromsa aadaa kennaa kan yeroo darbe mootummaan naannoo Oromiyaa labsee yeroo ammaa gadi bu'amee irratti hojjetamaa jiru. Fi inni guddaa fi inni yeroo ammaa baay'inaan irratti hojjetamaa jiru strong diaspora engagement. Namni biyya alaa jiru biyya kana waan keessa jirtu quban qabu. Waan social media irraa arguu machaa namni baay'een. Nama sana mootummaan as fidee ina kun waan lafa jiru argi jedhee nama hedduutu har'a humna misoomaa akka kaleessa humna diigaa ta'e humna misoomaa ta'e yeroo har'aa hojjetaa jira waan ta'eef kun laalamuu qaba. Kan biraa security and peace aspect nagaaf tasgabbiidhaan wal qabatee conflict resolution karaa nagaatiin walitti bu'iinsi jiraachuu danda'a. It's a part and parcel of our daily life. Walitti bu'iinsa hambisuu hin dandeenyu garuu xiqqeessuu dandeenya. Gadaan immoo by its very nature proactive. Erga rakkoon tokko uumame achi dhaquu odoo hin taane akka ibiddi sun hin qabsiifamne godha waan ta'eef achi keessaa fudhannee walitti bu'iinsa kana karaa nagaatiin hiikaa deemuu qabna. Kan biraa national security strengths humna kenna. Yeroo ammaa mootummaan humni raayyaa ittisa biyyaatii akkasuma humni nageenya biyyattii tana eegaa jiru kan Itoophiyaati, kan gandaatii miti jechuudha. Sadarkaa addunyaa madaaluutti ijaaramaa jira, riformiin godhamee sadarkaa guddatti godhamaa jira waan ta'eef kun waan dinqisiifamuu. Kan biraa nagaa wajjin jiraachuu kan jedhu. Kan shanaffaa fi kan dhumaa global standing addunyaa irratti kareef jenne sana jechuudha. Addunyaa irratti ati stand tall taatee dhaabattee mul'achuu. Dr. Abiy amma bakka barbaade waltajjii barbaaderra warra Raashiyaa warra maalii jettan kana qixxee dhaabatee haasa'uu danda'a. Maaliif wanni inni isa boquu gaccabsu hin jiru jechuudha. Biyya keessa uummata dammaqaa qaba. Waan barbaadee dhaabbayyaa ka ga'u kana projektii hagana ga'u kana hojjetee agarsiisee jira. He can stand tall een wajjinu qixa dhaabatuu danda'a jechuudha. Erga akkas jennee isa kana erga laallee isaan kana keessaan jechuu irreecha kalaallu. Social rising jira, economic rising jira, political rising jira. Isa kana yoo fudhanne gama hawaasummaatiin irreecha keessa maaltu jira jennee akkuma reef tuquudhaaf laalle irreechi dirree kamirraayyuu sabaan, amantiin, umriidhaan, saalaan, sadarkaa jireennaatiin otoo hin daangessin dirree adda addaa irraa nama walitti fidee karaa nagahaati namni sun bahee akka galu godhaa jira jechuudha. Isa kana fuunee
yoo laale yeroo ammaa practically gadaa keessaa wanni fudhatamee deebi'ee uummataaf kennamaa jiru fakkeenyaaf akka tajaajila lammummaa fudhanne humna waloo fudhannee hundumaa yoo laalle buusaa gonofaa yoo fudhatte buusaa gonofaa humna waloo keessaa isa tokko jechuudha yeroo rakkoo wal gargaaruudhaaf kaleessa waan aadaan qabu so mootummaan kun back to the origin kan jedhu san afaaniin odoon taane practically hojjechaa jiraachuu isa laaluu dandeenya gaachana sirnaa fudhachuu dandeenya mana murtii aadaa waa baay'ee fudhachuu dandeenya jechuudha so egaa irreecha yoo fudhanne irreechi contribute to Ethiopia's transformation through unity and peace tourism and job creation so kanneen hundumaa keessatti irreecha agarra jechuudha gara diinagdeetiin yoo jenne nama kumaatamatu dhufa kumaatamaa miti miiliyeenaan dhufa namni miiliyeenaan dhufu sun otoo walirraan ijjatiin deema jenneerra sun ijaarsa biyyaatiif gahee guddaa qaba gama hawaasummaatiin gama diinagdeetiin immoo namoonni dhufu sun waa baasa uffata bitataa jalqaba jechuudha uffata bitataa yoo as dhufe geejjiba kafalaa siree bulaa waa nyaataa soo kun ikonomikii diinagdee biyya keenyaa keessatti injekshinii guddaa jechuudha kana maal gochuu qabnaa kana yoo sirneessinee akka gaariitti warri hospitaalitii irratti hojjetan kana sirritti leenjiinis kennamaa ture biiroo aadaa fi turizimiitiin biiroo komishinii turizimii oromiyaatiin kennamaa ture so inni kun yoo irratti hojjetame humna diinagdee guddaa ta'uu danda'a gama hawaasummaatiin fakkeenyaaf ceesisa gama social and cultural transformation yoo laalle irreecha yoo laalle irreecha kuma reef jenne tokkummaa fi walitti hidhamiinsa biyyaa uumuu keessa gahee guddaa qaba bring millions together beyond religion ethnicity and class division ummata kana garaagartummaa tokko malee maal godha bakka sanitti fidee ummanni sun nagahaan ba'ee akka galu godhaa kun hariiroo hawaasaa biyya tana ijaaruu keessatti biyya tana peejii tokkorra fiduu keessatti gahee irreechi qabu asiin laaluu dandeenya kan biraa nagaaf araaraa faatiidha namni gaafa otoo manaan ka'inu nama qofa wajjin miti baay'ee oromoon ka araaramu yoo akka tasaa otoo karaa deemu waggaa sana keessatti bofa dha'ee ajjeese bofa itti nyaachuudhaaf bofa tafitti jedhee dha'ee ajjeese bofa sanaa gumaa baasee irreecha dhufa yoo muka wayii akka tasaa otoo yaadiin muka wayii muka bahii yoo mure muka bahii saniif falii godhatee araaramee dhufa nama wajjin qofaa miti ka araaramu jechuudha namni amma yoo araara jennu keessaaf gubbaanis qulqulloofnee dhufuu qabna yoo jennu nama qofa wajjin miti uumama wajjin gaafa uumama wajjin nu araaramne uumaanis nu araarame jedhee amana uummatni Oromoo uummata ajaa'ibaati dhugaa dubbanne kan biraa cultural identity eenyummaa keenya kan ittiin agarsiifnu jechuudha addunyaa irratti amma namni Oromoo hin beekne hin jiru namni irreecha hin beekne hin jiru jechuudha Oromoo irreechaan beekanii Itoophiyaa irreechaan beekan jechuudha irreechi ambaasaaddara Itoophiyaa fi Oromoo ta'ee jira jechuudha social and cultural kan biraa promoting equality walqixxummaa babal'isaa walqixxummaa dagaagsaa haaromsa aadaa achi keessatti namni walirraa barata jechuudha diqqaan maaliif dhaqa boru ijoolleen har'aa the child is a father of man jedhan boru ijoolleen har'aa gaafa warra biyya isaantu warra biyyaati jedha Oromoon ijoollee wani dhaqxuuf shamarree wani dhaqxuuf qeerroo qarree wani dhaqxuuf sirbuuf dhiichisuu qofaafii miti akkamitti akka deeman akkamitti akka irreeffatan maal akka jedhan safuu sana duudhaa sana practically tiyoorii odoon taane practically barachuudhaaf dhagan jechuudha kanaafuu dirree barnootaatii fi dirree hubannaati jechuu dandeenya kana kaasee jira egaa reefi kanas kaasee jira namni achitti yoo dhaqee waatu na tuqaa waatu na jedha jedhee waliin shakku ufin eeggatu maalin jedhu waan sirna isaa sana waan duudhaa ayyaanaa sana qofa yaada so Itoophiyaas maal gochuu qabna ol baafne sabaaf sablammoonni amma jidduu bakka tokko washakkiin sababa adda addaatiin historikaalillee maal kan ta'e kun jiraachuu mala so kana ol baafne seenessa woloo irratti ijaaruu danda'u qabna jechuudha seenessa qeenxee otoo hin taane seenessa woloo kan biyya ijaaru irratti ol baafne achirratti ijaaruun biyyi ummanni dammaqe hooggansa mul'ata qabu dhaabbilee instituushinii proper ta'an kayoo asii ati sisteemu asii tarak gootu hanga dakaatitti hojjetu uumuun hin danda'ama waan ta'eef kunis moodelii guddaa jechuudha meenattuma furi kan biraa peace and security reef illee kaafne irraa conflict resolution fi reconciliation dha yoo wal qabate kan community trust and safety dha yoo wal qabate kanas kaasee jira socially agane yoo jedhe nagaa economically illee tuttuqee jira tourism by the way
yeroo ammaa wanni nurratti hojjechuu qabnu guddaan gadaa turizimii. Gadaan haga ammaa namni turizimii ta'uu isaa gadaa hin beekne namni. Gadaa turizimii irratti yoo hojjenne salphatti elementoota gadaa keessa jiran gurguddaa akka irreechaa kana gadaa qofaa miti qabeenya UNESCO gochuu dandeenya jechuudha. Gadaan jiloota adda addaa qaba. Jiloota gadaa sana maal gochuu qabna gara turizimiitti jijjiiruu danda'uu qabna. Waa lama gara turizimiitti jijjiiruun tokko namoota dhufanii tuuristoota dhufanii gadaa sana laalan ambaasaadara keenya goonee Ameerikaatti ergina. Waa gadaa yoo asii dubbatan gadaan akkasiiti jedhanii akka nu deeggaran godhaa. Lammaffaa aadaa keenya barsiifnaa. Sadaffaa ammoo sharafa biyya alaa fidanii dhufan jechuudha. Kanaaf turizimii dagaagsaa hojii dhabdummaa xiqqeessaa carraa namni hojii argatu guddisaa. Kan biraa guddaan kaalcharaal indaastirii. Kaalcharaal indaastirii jechuun maal jechuudha? Aadaa Oromoo fakkeenyaaf uffanni ittiin miidhagnee jennee kun guyyama ayyaanaa kan uffannu ta'uu danda'u hin qabu. Haaromsa aadaa keessatti hojjennee irra yaadadha. Biraandi gochuu qabnaa jenne. Akka amma naayikii yoo agartu daddafee sammuu si dhufu uffanni Oromoo, uffanni aadaa Oromoo aslummaa isaa oriijinaalitii isaa otoo gad hin dhiisin biraandi ta'uu qaba. Biiroos yoo galle kan uffannu yuunifoormii illee ta'ee mana barumsaatti kan uffatamu hojjetaan mootummaas kan uffatu kaalluu gad hin dhiifne inni sirriitti achi keessa diskiraayib goonee kennee jirra. So yeroo ammaa kana ijoolleen teenna warri obsanii waggaa guutuu waan kana irratti hojjetanii akkanatti bareechanii nu uffisan yeroo galii guddaa itti argatanii aadaan keenya kama aadaa jennee ittiin dhaadan waggaatti yeroo tokko ittiin wantoo jennu odoo hin taane maal ta'uu qaba? Diinagdee ta'uu qaba. Nu wabarra teennee nyaachuu dandeenya wama harkaa qabnu otoo modernaayiz goone otoo ol guddifanne aslummaa isaa eegne jechuudha. Kan biraa immoo irreechi infraastiraakchar investimentii fakkeenyaaf amma as dololoo buddeena dura akka inni jiru beektan kosiitti gatama. Saba irreechi achitti deebi'ee farra misoomee jira. Kana caalaallee misoomsinee gamoo guddaa itti ijaarra. Bakka irreechi jiru maaltu jira jechuudha? Infiraastirii jira. Karaatu baha. Bu'uuraalee misoomaa adda addaatu diriira waan ta'eef kunis diinagdee biyya sanii jajjabeessuu keessatti irreechi akkamitti ol ka'iinsa biyyaa akka gargaaru laallaa. Kan biraa industrializationii fi infraastiraakcharii kaasee jira. Energy security in the resource use. Just irreecha celebrate nature's blessing rain. Irreessa keessatti kunuunsa guddaa godha uumamaa. Irreecha yoo fudhannee laalle akkasuma hidha guddicha laga Abbayyaas yoo fudhannee laalle bishaanii qabeenya sana maalitti jijjiirree jechuudhaanu gara humna anniisaatitti jijjiirree biyya teennaa fi addunyaas yookaan immoo gaafa Afrikaas akka walitti dhugoone jechuudha. Kan biraa agricultural modernization hidha sanirraa amma yeroo gabaabaa booda jallisiin adda addaa achirraa hojjetamee Itiyoophiyaan food security amma jalqabde kana initiatiivii qonnaa amma jalqabde kana karaa guutuu ta'een akka milkeessitu gochuu keessatti gahee guddaa qaba. Kan biraa reefillee kaafnee jirra warri ogummaa harkaa qaban artistoonni adda addaa kan hojii isaanii ittiin uumatan waan ta'eef gama kaaniin rakkoo hiyyummaa yookaan immoo hojii dhabdummaa biyya kana rakkisaa ture karaa irreechaatiin hiikuudhaan irreechi ol ka'iinsa biyyaa mirkaneessuu danda'a. Kan biraa immoo hojii uumuu fi human capitalii guddisuu keessatti gahee guddaa qaba. Fakkeenyaaf kanuma yoo laalle mee nama miiliyoona 5 dhufa yoo jenne hirmaatonni isaan keessaa namni 4 tajaajila argata yoo jenne namni 4 qofa tajaajila argata yoo jenne nama 200,000 fi homatu hojii uumataa jechuudha. Waan achirraa argataniin tajaajila haa ta'u waa gurgurata haa ta'u gatii waa argata. Namni 4 dhibba keessa namni 4 ummanni kun yoo isatti tajaajilame ummanni miiliyoona 5 plus kun yoo itti tajaajilame nama 200,000 olii hojii uumuu dandeessa jechuudha. Egaa qorannoo godhameen irreecha tanaan dura godhamee irratti ispeeshaalii kan waggaa darbee irratti biyyoota 15 ol achirratti hirmaata jedhameet laallama. Gama siyaasaatiin tuttuqeetuma bira darba daqiiqaa 2 qofa naa kenni. Anaatu gabaaba malee haasofni kiyya dheeraa. Political strengths in the governance reefillee tuqee jira. National unity biyya walitti fidu siyaasni biyya walitti fidu. Peejii tokkorra biyya akka taatu gochuu akka waan tokko yaadu
danda'u gochuu biyya tana akka gaariitti akka wal fakkaatutti akka hubatan gochuudha ciminni siyaasaa yoo laalle irreecha keessas yoo dhaqne abbaa malkaattu malkaa haxaare uummanni akka irreeffatu godha abbaa gadaattu malkaa sana eebbaan saaqameet eebbaan xumurama kun hariiroo uummataa fi hooggantoota walitti fiduu keessatti gahee guddaa qaba kun olaantummaa seeraatii fi stable institutionii egaa kun gadaa keessatti irreecha keessatti yoo laalle wanni kun hundinuu tartiiba isaatiin kan raawwatamuu fi jeequmsaa fi wantoota tokko kan hin qabne waan ta'eef isa kana gara kanatti yoo finne ittiin waan guddaa ittiin argachuu danda'a kan biraa visionary leadership reefillee jedhee jira irreechi guyyaa marga hin kabajamu ayyaantutu dhahaan laalanii guyyaa kamtu oromoon namuma callisee bahee deemuu miti yoo godaanuu barbaade guyyaa laallatee godaana yoo fuudhuu barbaade guyyaa laallatee tiniin fuudhuu iyyuu miti jalqaba milkii laallata fakkeenyaaf gadaa keessatti gaafa akka lakkoofsa gadaatti 16 17 18 hin fuudhu oromoon milkii laallata siin bahu ruruma lumaasaa fi ruuda fuudhuuf hin bahan kun isinitti himuu hin danda'u akkasii jechuudha kanaaf ayyaantutu laalee guyyaa kam yoo godhanne irreechi kun irreecha milkii ta'a jedhanii laalanii godhan hooggansi immoo mul'ata qabus fakkeenya Dr. Abiy yoo fudhannee laalle Itoophiyaa eessaa ka'ee eessaan gahaa akka jedhu mul'ata qaba jechuudha clear vision qaba jechuudha maal gochuudha achirratti ummata fi hooggansa sadarkaan jiru wajjiin waan kana wantoo gochaa ummatatti gadi buusaa waan sana galmaan ga'uu qofaa jechuudha kanaaf waan sana kan biraa immoo civic engagement ummata hirmaachisuudha waanuma amma argaa jirru kanas dubbadhee jira hidha abbayyaas dubbadhee jira gaa qaallichi kun barsiisaa kiyyallee gaa walitti hidhamiinsa reef jenne sani global diaspora akkamitti walitti hidhuun akka danda'amu cultural platformii akkamitti uumuu akka danda'amu addunyaa irreechi kama asitti goonu qofa otoo hin taane kama sadarkaa addunyaatittuu deemnee bakka adda addaatitti ka uummanni as jiru godhu otoo hin taane asii jilli ergamee ka goonu ta'uuf taa'aa jechuudha maaliif keennaa koottaa nu biratti kabajaa jechuuf deemu jechuudha addunyaan maaliif nuti himuu dadhabe waan qabnu himuu dadhabne jechuudha kan biraa namoota walitti fidaa kunoo asitti amma bifa adda addaatiin jira kunoo daalachi akka anaallee as keessa jira diimaan illee jira kana walitti fida jechuudha garaagarummaa malee jechuudha kun platformii guddaadha kan biraa global influence of environmental sustainability egaa oromoon wanni guddaan inni reef jenne hariiroo dalgee jenne hariiroo dalgee sun environmentii eeguu uumama naannoo keessa jiru sana eeguu haala qilleensaa eeguu waa'ee ashaaraa magariisaa yoo fudhanne amma irreecha keessa jira oromoo muka lafaa ba'u muru yoo fakkeenya utubaa murachuu yoo barbaade itti irreeffatee murata marartee san agarsiisee fi murata jechuudha ibiddaan hin gubu waa tokko hin godhu bineensa bosonaa maali amma leenca gafarsa ajjeesuun hin jiru gadaa keessa yoo ijoolleen gaammee guddaa fora godaantee horii ji'a 3 godaantiin yoo san bineensi itti dhufee yookaan leenci itti dhufee protective gochuuf ajjeesan malee self defense yoo ta'e malee gadaa keessa ajjeesuun hin jiru so climate adaptation dhaan wal qabatee human resource management wal qabatee soft power kan biraa in xumuraa kun xumure soft power irreechi soft power warri lixaa kun maal nu godhan beektaa karaa fiilmii isaanii karaa miidiyaa isaanii soft power kanaan nu garboomsan kana keessaa bahuuf nu immoo maal gochuu qabna waan harkaa qabnu revitalize goone waan harkaa qabnu kana cimsinee misoomsinee nus maal gochuu qabna baattuu isaan odoon taane baattuu aadaa keenyaa isaan gochuu danda'uu qabna jechuudha egaa goolaba keessatti sa'aatiin fudhadhu qaallichi kun barsiisaa kiyyallee kana caalaa yoo deeme mufachiisaa ulfaadha. Mata dureen kennames baay'ee cimaadha. Dhugaa dubbachuudhaa fi mata dureen kun har'a mariidhaaf ka'umsa haa argatu malee mata dureen kun kallattii waan kaa'e qaba. Aadaa qofan qoratina aadaa sana immoo tajaajila ammaatiif oolchaa kan jedhu qaba. Amma aadaa yoo jennu as keessatti kan irratti dubbachaa jirru irreecha kana qabannee akkamitti Oromoodhaaf darbee biyyaaf darbee immoo addunyaadhaaf ta'uu danda'a kan jedhu immoo qorannoo baay'ee waan barbaadu moodeeliiwwan baay'ee ilaaluu kan barbaadu baasuu kan barbaadu of keessaa qaba jechuudha. Warri har'aa asitti argamnee fi sagantaa kanallee hordofnu qorattoonni keessattuyyuu dhimme amma kaa'ame kun waanumti qoratame kun akkasumaan haa taa'u qofa osoo hin taane
waa'ee Oromoodhaaf sabaaf sablammii biyya kana keessa jiraniif darbeellee addunyaadhaa waan ta'u as keessaa fidaa oolchaa tajaajila uummataatiif akka ooluu danda'u kan jedhu kana akeeka waan ta'eefi iddoowwan kana keessatti wantoonni ka'anii Dr. Mahammad waa baay'ee kaasee isa keessaa tarii marii keessatti kan ka'anii waa baay'ee mul'achuu kan dhufan qabu jechuudha. Wanti rise up wanti jedhu kuni egaa conceptually akkuma disciplinii baay'eetti itti ilaalamuu danda'a. Cultural revival jechuu dandeenya ta'a. Yookaan immoo haaromsa jedhamee mugga'uu danda'a ta'a. Garuu dhimmi kun maal qaba jechuudha galma wayiiti akka jiru ta'uu danda'u itti hojjetamuu qabaa kan jedhu kana kaasa. Egaa as keessatti tarii Dr. Mahammad wanti hin tuqni tokko hojiin kun gaafa hojjetamu waan irreecha gaafa jennu looga Oromoo adda addaa keessatti irreechas irreessas jedhama. Moggaasaa keessatti immoo tajoo roobaa bakki itti jedhamee yaamamu jira. Dhibaayyuu bakki itti jedhamee yaamamus jira. Garuu dhaqee galmisaa dhimmoota sonawwan Dr. Mahammad sila kaasisan of keessaa qaba. Karaa biraatiin irreechi kun waan amma ayyaaneffannaa isaati. Marga ittiin irreeffannu sanaa fi ayyaaneffannaa isaati. Garuu immoo waa baay'eetu achi keessa jira. Waa'ee aadaa Oromoo keessatti irreechi bakka itti seen fuudhaa heeruma namni dhaqu irreecha malee irreecha ergatan jedhu irreecha keessa jira. Namni waan kan safuu waan ta'e hariiroo Dr. Mahammad sila jedhe keessatti nama guddaa biratti xiqqaa waan safuu qabu tokko dubbachuu gaafa barbaade irreecha sii qabe yookaan guddaan xiqqaadhaan gaafa jedhu irreecha sii qabe jedha. Kun amma hariiroo wal wajjin namni qabu sana umurii wajjin wal qabatu of keessaa qaba. Inni biraa namuma beekumsa tokko ogummaa qabu nama harka miliqe dhidhiibe fayyise cirreessa yookaan qoricha namaa kenne namni humaan qabne irreessa kennaaf. Yoo maallaqa illee kenna ta'e maallaqni sun maqaan isaa irreessa. Gadaa kan biraa gadaa keessatti dabballeen akka gadaa Tuulamaa keessattuyyuu dabballeen gaafa Gadaamojjiirraa aarri buqqifatu sirni raawwatamu keessatti irreessatu jira. Dhimmi kuni maaliif akkamitti ilaalla jechuudha. Wanti irreessa jennu kun jiruuf jireenya Oromoo waliigalaa keessatti waan guyyaa idilee keessatti illee mul'atu akka kanaatitti immoo sirnaa wajjin wal qabatee waan raawwatamu qaba jechuudha. Kana yeroo raawwatamu egaa kana keessa sonawwan jirantu jira. Yeroo sana keessatti sonawwan jiran san wantoota Dr. Mahammad kaase keessatti waa'ee nagaa ijoo dubbiiti. Nagaan kun walii wajjin maatiin darbee ollaan darbee akkasuma immoo warri wal wajjin malkaa tokkotti irreeffatu dura waa'ee nageenyaa kana jedhee sanaan booda hariiroo gamatti ce'ee namaa wajjiniin dubbachuu sanatti ce'aa wanta ta'eefi hariiroon waa'ee nagaa kun as keessa jira. Waa'een tokkummaadha gaafa jedhamu tarii egaa tokkummaan kuni waanumti irreechi ittiin irreeffatamu suniyyuu baaqee takkittii miti. Margi sun marga sila waa'ee dandamannaa kaasee isa nan tuqaa margi ittiin irreeffatamu sun coqorsi suni fi hadaa wajjiniin qabatama. Wanti kun bakka bu'umsa qaba. Bakka bu'umsa dhiira fi dhalaan yookaan marga lamaan ijoollee kormaa jibicha jennee ilaaluu dandeenya. Garasitti yoo fudhanne kanaaf wal wajjiniin walooma kana agarsiisa jechuudha. Wal wajjiniin dhaabbateeti maree jedhee gaafa dubbatu kan inni dubbatu sana nama tokko jedha sagalee wal wajjiniin gooyee jedhu sana huursee dhaqu sana tokkummaa sana kan qabu. Isa kana sirna keessatti kan mul'atu kana warri ogeessa taatanii beekumsa kallattii kanaan jirtanii fidaadhaa gara guddina biyyaatitti gara guddina hawaasatti gara addunyaadhaaf ta'uu danda'utti kallattii kanarra yoo deemtan aadaan keessanis isinii guddata aadaan keessanis isinii kunuunfama akkasumas immoo namni jireenya godhata akkaataa kanaan itti deema kan jedhu kana mata duree nama iddoo kana keessatti ka'ee inni biraa waa'ee dandamannaa wajjiniin waa'ee margi ittiin irreeffatamu sun
magariisa ta'eef qofaa miti. Mujjaadhaaf fakkeenyaaf magariisi yoo magariisummaa kan mujjaa ga'u hin jiru. Mujjaadhaan inni irreeffatamu. Margi sun akaakuu qaba. Margi kun kan akkamiiti yoo jettan ganna Oromiyaa lafa adda addaati. Bakka amma ragaa waa dhimma kanarratti yeroo qorannu irra caalaa Macaaftuu lamarraa fudhanneerra, Sikkoo Mandoorraa fudhanneerra, Ituu Humbannaa fudhanneerra, Booranarraa qorannoowwan hojjetamanii wajjiniin ragaawwan kana qabanneerra. Bakka Oromiyaa lafa gammoojjii dabalatee marga baduu miti. Margi kun yoo asii kuttan margi kun gannaa bona jiraata. Yeroo bona marga isaa ofirraa balleessa. Yoo asii cite gaafa dandamannaa waan jedhu sanaaf yoo margi kun iddoo kanaallee yoo kuttan isa taanutti lalisee deema. Hundeedhaan lafa qabata. Jirmaan lata jechuun akkuma ani Xilaahun Taliilaa wajjii turruu loonee dhila kaawwadhu kana jirmaan lata. Margi kun akkasumaan miti jechuudha Oromoo waa filate. Wanti jirmaan latu kun immoo dhaqee yoo lafa qabate ka'achumaan wal marga. Gaafa ittiin tolin lafa qabatee gaafa bokkaa argate marga margu. Kana wajjiniin maaliif malkaa dhaqa wanti jedhu baay'ee isaa bal'inaan iddoo kana keessatti kaaseera. Kanaaf iddoowwan dhimmoonni as keessatti ka'an baay'een isaanii waan saayinsiidhaan duubaa qixeeffannee kaanee kallattii baay'eedhaan ittiin deemuu dandeenyu. Garuu immoo dhaqee bu'aa hawaas diinagdee biyyaaf addunyaadhaaf ta'uu danda'u as keessaa fidaa waan jedhu qaba. Irreecha keessatti waa'ee wantoonni yuunivarsaal ta'an dhala namaatiif kan ta'an hunda of keessaa waan qabu qaba. Achi keessatti wantoonni mul'atan akka saniin kan laalamuu danda'an jira. Achi keessatti kuni gadaa keessa dhimma tokko amma garuu gadaadhuma waloo sanayyuu deebisee akka Oromoon gadaa dharra'u kan taasisaa jiru immoo gara biraatiin irreecha kana. Kanarraa kan ka'ee dhimmoonni kuni walhidhata qabanii dhugaa dubbachuudhaa fi waa'een Oromoon waa'ee aadaa isaa, waa'ee eenyummaa isaa, waa'ee hawaasummaa isaa dhimmoota dhimmamu kanarratti isa kana itti deema. Isa deemtan immoo akkaataa ta'uu danda'uun qoradhaa as baasaa kallattii adda addaatiin kan jedhu kana yeroo nu kennamu iddoowwan kana keessatti tarii akka warra Awuroopaatti jalqaba aadarraa kaanee saayinsiitti finnee booda immoo teknooloojii gochuun yeroo fudhachuu danda'a ta'a. Garuu walitti fiduu hin danda'ama. Teknooloojiin jira waan addunyaan nu gumaachite, aadaan keenya jira, kallattii ittiin ilaallu sanarratti hundoofnee saayinsii wajjin wal simsiisnee moodeeliiwwan hundaaf keenyarraa ka'ee gabbachuu danda'u waa baay'ee fiduu hin danda'ama. Kanaaf iddoon kuni waltajjiin marii kuni namoota kallattii baay'eedhaan laaluu danda'an wanta akeeke qabaa kan jedhu kanan akka waliigalaatti kaasuu barbaade. Dr. Mahammed waa baay'ee bal'aa ta'e haala ammarra jiru wajjinis wal qabsiisee wantoota baay'ee tuttuqeera. Isa keessaa dhimmoota amma kallattii keessattuyyuu ayyaaneffannaa amma jiru kanaa wajjin wal qabsiisnee mariidhaan itti deebi'uu dandeenya. Akka waliigalaatti marii kanaaf waltajjii marii kanaa fi dhimma kana nu dhiyeessuu isaatiif al tokko Dr. Mahammed naa galateeffattani. Ammana yoo jennee egaa akkaataa yeroo nu kennameeni mariitti deebina. Mariitti gaafa deebinu daqiiqaa lama qofan carraa kenna. Yaada keessan gumaachitanii yaada keessan qixeeffattanii daqiiqaa 2 keessatti yaada namni dhaga'uu danda'uu fi waan kana gabbisu nuuf dhiyeessituu abdii jedhuun qaba. Fayyaa ta'a. Galmee idil addunyaa irratti galmaa'ee hin beekna rakkoo yoo san ulaagaalee guuttachuu qabu keessa jedhame lakki irreechuun of danda'eeti yuuniskootti galmaa'uu qaba gaafa jedhame elementii achi keessa jiru gadaa keessa jiru achuma jalatti hammatamaa siinqeen illee achuma jalatti hammatamaa jedhameetuma haguuggameetuma siinqeen hagas bal'atu irreechi ka of danda'e akkanatti bal'atu achuma keessatti haali qinfamuu jedhame akka ta'ellee ta'u takka jedhanii lama jedhanii waan inni gargaaree galata waaqaa galata hayyuu Oromoo irreechi sirni gadaa yuuniskoo galmaa'eera. Irreechi of danda'ee galmaa'uudhaaf ulaagaa isaan qisu takka illee hin qabu. Garuu ammallee irratti xiyyeeffatamu kan jedhu iddoo tokkotti amantaa waliif fiduu jira. Namni kamuu amantaa ofiitii waaqa isaan galateeffata.
ka fedhettu haa amanu irreecha ammoo hundaa ol amantama garaagaraa qabnu saniin iddoo tokkotti walitti dhufne akkuma hayyoonni keenya kaastanii barreeffama keessatti uummata keessaallee dhageenyu waan ulfaataa ganna dukkanaa haasan keessaa nu baaftee ifa barii sanitti kan nu baafte ka darbeef galanni siif haa ta'u ka dhufuufillee abdii si qabna ka facaafannee warra firaasin biraa waliin nyaatu ka dhalee warra waliin dhugu dhaltiin keenya ka ambaa diina ga'u jedhe malee diinaayyuu irraa qoodanne uummanni kun jechaadha. Kanaaf ka darbe san galateeffatee ka dhufillee abdii isatti horatee kanaaf walitti dhufa garuu gara amantaatti fidanii iddoo tokko tokkotti amma haala ulfaataadha. Mee Oromiyaa maguutuu keessattuyyuu iddoo mara irreeffatamaa jira kanarratti hojjechuun dirqama ta'a. Galmaa'uudhaaf yeroo san sirna gadaa maal jedhan Boorana dhaqanii qoratan akka tasaa anillee osoo warra achi keessa jiru biiroo aadaa fi turizimii garee wayii keessatti nu hirmaachisanii warra artistootaa waliin waan tokko tokko waliin hojjetaa turre. Akka Booranaatitti sirriitti deemamaa jira. Akka Gujiitti sirriitti deemamaa jira. Karaa biraatitti laafee jira. Itti fuufiinsa isaarra jedhanii baay'ee wal mormaa turan. Hin jira. Rakkoo tureef malee uummanni itti fayyadamaa jira. Sirna gadaatti fayyadamaa jechuudha. Ija bobaasaniituma warri laafeellee akka dammaqu godhaniiti ulaagaa san guuttatee galmaa'e. Ammallee wanti kana kaasuuf irreechallee akkuma oo'ifneetiin Bishooftutti kabajnu. Akkuma oo'ifneetiin Rabbi nu galcheera ka Finfinnee kabajnu. Hunda godinaalee keenyaa biratti koo loqoda akkaataatti jedhantu garagara malee wanni jedhan sanu tokkuma. Yooti deemanii jedhan islaamummaa wanni wal ga'u hin jiru. Yooti deemaniiti waaqa isaanii galateeffatan amantaa kiristaanaati wanti wal ga'u hin jiru. Waaqa na uumte sii galata. Ka tareefillee sii galata. Ka dhufuufillee jedhee gaafa inni Rabbii fi akkanatti galateeffatu waan biraa galateeffataa hin jiru. Achi keessatti akkuma duratti ka'ee jedhe wanti isaa hundinuu araaraa qabbanaa nagayaa waan gaarii hawwu. Kanaaf an iddoo manarratti itti deemamee irreeffatamuu irratti odoo irratti hojjetamee qoratameetuma wal ta'uu hin qabu odoo irratti hojjetamee barreessaan keenya warri waraabu abbootiin keenya haadholiin keenya bakka jirrutti irratti hojjenne irreessi iddoo hundattuu irreeffatamuu qaba waan jedhu kana qaba. Gattiin nu ga'e jechuun barbaada. Maqaan kootis egaa maqaadhaanis waamamuu irraa amma gara hayyuun jedhama. Egaa hawaan duudhaa Oromoos waan Oromoos asumaa wal faana ibsaa deemu hayyuu Digaa Feesuusee Magarsaan jedhama. Egaa waldaa gumii faajjii jaangalaan abbaa faajjii kan jedhu asirraa gumii san keessa dhufne. Kanaaf yoo xiqqaate egaa nama maalidha asumaani wanti isin dhiyeessitanii fi kallattiidhaan barnoonni kara kanaaf nu dhiyaate hayyoota keenya kanaan baay'een sin galateeffadhee jahamtuu sin laalte waaqayyo sinirraa haa qabuun jedha. Hojii guddaa fi waan bareedaa edaa bakka kana ga'ee yoo nasin arguani hamma kana fagaannin seenee hamma kana deemame seenaa hamma kana qorattanii itti deemtan jennee isin eegaan turre kana laaluu kootiif baay'een itti gammade jechuudha. Maaliif kaleessa Oromoon maal cabee sirna cabee maal turkutame sirna jalatti turkutame erga sirnaan laaffessanii kan Oromoo laaffisuutti deemame jechuudha. Har'a sirna isaatii fi duudhaa isaa ijaaruudhaaf qorannaa keessattuu naannolee Oromiyaa kana guutuu keessa jiru laaltanii akkaataan keessa sin turtan yoo nutti ibsitan waa ibsuun barbaannu jechuudha. Achirratti kuni maalinni waan hidhannoo cimaa tokkummaa Oromootiif ta'u Oromoo boru laga ceesisuu danda'u irratti hojii hammana kana hin jenne hojjettaniirtu waaqayyo sifaanaa ta'u ulfaadhaa jabaadhaan siniin jedhaanii nuti sin duuba jirra. Mootummaan naannoo Oromiyaatis gidduu keenya irratti argamanii dhimmi kun kooti na ilaallata jedhanii kominikeeshiniin keenya gidduu keenyatti argamanii waa kana nu faanaa qooddachuun isaaniitiif irree galata guddaa qabu jechuudha. Kaleessa kana dhabuu keenya bara. Kaleessa sirna mataa isaatii waasaa utubuu dhabuutu har malee laafne har malee cabne jechuudha. Kanaaf gidduu keenyatti wanti kanaa kanaan mul'achuun isaan nu wajjin jiraachuun baay'ee galatoomanii haa jiraatanii ija isaan laalte qoreettaa naqu jenna waan biraan jennuun nuti. Egaa maalidhaa akkuma jedhame Oromoon sirni isaas hammataa waa hedduu qaba. Maal tafe maaltu qoratamuu maaltu hojjetamuu qaba jettanii akkaataa isin itti kaastan baay'ee kan namatti toludha. Isa keessatti amma ani bara kana godaansa irratti bifa ajaa'ibaatiin taatee takkaan taaneetu dambaliin ta'e kun Oromummaan of beekeera. Bakka jiruu sabni ka'eera sirni kan kooti na ilaallata jedhee ka'eera kana jajjabeessudha inni guddaan. Kana maal sirnuun ijaaruu eessatti akkamitti kan jedhu sun isinirree qorannoo keessan cimsuu danda'u qabdu jechuudha. Bakkamitti laafe maaliif laafe kan jettan isinis itti deemtanii toora jirurraa itti deemtanii ilaaluun barbaachisaadha. Ani asirratti maalidha ammas Oromoo akkam gochaa jiran bara wayyaanee keessas akka waan sirni jiru fakkeessamee
eenyutti kennamaa ture kan jennes argaa jirra jechuudha. Eenyudhaan yoo xiqqaate warri Oromummaa kana keessatti sirni kun Oromoon kun akkuma isin kaastan dhaaba mataasaa qaba. Warra hayyummaadhaan mataasaa duree qaba jechuudha. Dursaa qaba jechuudha. Dursaa gadaa kana oofu. Isaanitti kennamu moo hin kennamne kan jettan qorattanii jirtu akka keessanitti jechuudha. Warri sun harkaa qabaa waa kana ittiin hojjechaa jira jettanii har'a nuti amma duudhaan kun akka abbaatti deebi'u. Yoo abbaatti deebi'e Oromoo guutuu kanaaf irree nagaa abbo jechuudha. Bakkatti deebi'a gaa wantichi. Sirna kaleessatti waa dabdeetu Oromoo bar asiifachi qoqqoodaa jira jechuudha. Kana keessaa immoo nutis akka luba tokkootti qooda qabnaa jechuudha. Maalidhaan saba gosa koo keessaa nama bahee waan adda addaa keessa jiru nagaa biyya kanaa irratti rakkoo ta'u lakkii koottu jenne deebisuudha. Qooda sana bahaa jirraa nutis akka hayyootaatti akka abbaa gadaatittis waa kana irratti raawwachaa hojjechaa odeemne tokkummaan Oromoo galma kalee sanaa ol ga'a jechuudha. Kanaaf ani baay'ee tokko wanni isin bakka kanatti gochaa jirtan baay'ee kan namatti toludha. Kanaan boodas akka sappoortii nu gootan akka nu deeggartan mootummaanis akka nu deeggaruuf wantoota baay'ee isin gaafannuuf wantoota baay'ee waliin taanee hojjennu akka jiru natti agarsiiseera. Ulfaadhaa irreechi keenya kan tokkummaa kan irree keenya fuulduratti baasu kan mootummaa keenyaaf nagaa fi karaa nagaatiin waa hunda raawwannee galu rabbiin waa taasisu jira. Ulfaankoo Hirkoo Xaafaan jedhama. Magaalaa Shaggar Kutaa magaalaa Galaan Guddaa aanaa Daalaatti irraan dhufe. Akkasuma sirna gadaa keessaa gadaa michilleedha. Bara itti aanu 2019 kallattiidhaan namatti bahu jechuudha Waaqayyo achiin nu haa ga'uuti. Kanaaf sirna irreechaa gaafa jennu irreechi waan guddaadha. Akkuma jalqaba kaastan warroonni qorattoonni seenaa baay'ee waan guddaa nu barsiisudha. Kallattii waan hafellee kan itti hubanneedha. Kanaaf duraan durse galatoomaa ulfaadhaa jechuun barbaada. Achuma irratti irreechi malkaa akkuma jiru irreechi tulluullee kana keessatti akka seenatti qabamuu qaba. Tulluun irreechi si'a lama tokko arfaasadha inni lammata bacaqii gannaan oofalchitan jedhee birraa kanatti irreeffatama. Irreechi tulluu kallattiidhaan gaafa ka'u bona nutti hin dheerichinii jedhamee Waaqayyo han ittiin kadhatanii kun han ittiin galateeffatan. Kanaaf inni kunillee achi keessatti qoratamee sirriitti beekamee itti adeemamuu qaban jedha. Haa ta'uuti waa hundumaa guyyaa har'aa kana wantoota argine kana namoonni naannoo addarraa dhufee bakka kanatti wal geelle kara fuulduraallee gaafa 24 jala bultii ayyaana irreechaa kana sirriitti nuun gahee ummata biyya kaabaa kibbaa walitti dhufee waliin irreeffachuudhaaf qophaa'e kana Waaqayyo nagaan nuun haa ga'u. Waaqayyo hunduma keenyaa nuuf falchee nama guyyaa sanii nuun haa jedhu galatoomaan jedha gabaabumatti. Waa'ee irreechaa ol ka'iinsa biyyaa wajjin wal qabsiisee kan nu dhiyeesse baay'ee bareedaadha. Kallattiin waan irreechaa irratti mari'achuu qabnus immoo kanuma ta'uu qaba jedhee yaada. Ani yeroo kenname keessatti waan baay'ee jechuu waan hin dandeenyeef waa tokko irratti xiyyeeffachuu barbaada. Irreecha amma duudhaa isaa deebi'ee sonaaleen irreechaa bakkatti deebi'anii hundumtuu irreecha beekaa dhufneerraa deddeebi'ee bakka isaatti baay'een deebi'eera jechuun danda'ama. Aadaan Oromoos akkuma kana. Garuu amma kan mari'achuun nu barbaadu nurraa jiru jedhee kana yaadu garamitti deemna irreecha kana qabannee garamitti deemna irreecha akkamitti guddina biyyaaf oolchina irreecha akkamitti duratti soft power kan jedhame sun haboo Oromoodha irreechi haboo yoo jennu soft power kan jedhu kan afaan Ingiliffaan bareedina Oromoo achi keessa jira humna achi keessatti biqila Oromoon sabaaf sablammoota kan biraa qabatee of biratti hiriirsisee biyya kana keessatti bakka isaan malu qabatee guddina biyyaa keessatti olaantummaadhaan dursee deemuu akka qabu kan agarsiisudha irreechi. So kun ta'ee itti fufuu kan danda'u akkamiin fuulduratti yoo kaayyeeffanneedha kan jedhu waan tokkodha yeroo baay'ee kanan xiqqoo isheetti yaadu wantoonni nama Oromooma keessa deemaa kan jiran irreechi amantiidha moo aadaadha kan jedhu kuni akka laafaatti ilaaluu hin qabnu. Iddoo kana
namni baay'een yuutuubii irra kan deemaa jiru tokko yoo argitanii namuma Oromoo ta'etu afaan Amaariffaan deebee waa'ee irreechaa diigaa jira. Irreechi amantiidha. Irreechi amantii boodatti hafaadha malee irreechi aadaa miti jedhee kan lallabu jira. Warri kaan immoo sana fudhataniiti vaayiraal godhaa jiru yuutuubii irratti. Hundumti keenya waan agarree natti fakkaata. Sun immoo irreechi hin dadhabsiisa. Oromoolleen diigaa adda babaasaa hin dadhabsiisa. Irreechi hundeen irreechaa sirna gadaadha. Duratti akkuma jedhame irreechi jaarmiyaa sirna gadaa keessaa tokko. Sirni gadaa moo hammataadha. Amantii hundatu sirna gadaa keessatti hirmaata. Amantiin Islaamaa, amantiin Kiristaanaa, amantiin Waaqeffataa hundumtuu sirna gadaa keessatti bakka qaba. Irreechi illee akkuma kana. Irreecha keessatti Waaqa galateeffachuudha. Waaqa galateeffachuun immoo amantii hunda keessa jira. Amantii tokko duwwaa miti. So akkas yoo ta'u irreechi aadaa ittiin Waaqa galateeffachuudha jennee fudhanna malee amantii tokko duwwaa kan calaqqisiisu amantii warra kaan of keessatti kan hin hammanne yookaan immoo duudhaa amantii Kiristaanaa fi Islaamaa hin dhiibaa sana wajjin hin deemu jennee akkasitti kan deemu kana biran dhaabannu yoo ta'e diigaa deema. Irreechi humni isaa dadhabaa deema. Warra irreechi akka humna Oromoo ta'e akka hin baane warra barbaaduuf immoo meeshaa ta'aa jechuudha. So miidiyaan illee kanarratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Irreechi maal akka fakkaatu miidiyaan sirriitti dhiyeessuu qabu. Irreechi akkamiin akka amantii hin taane akkamiin akka amantii wajjin waliin qabanne amantii immoo hunda akkamiin akka hammatee deemu sun sabni hunduu afaan baay'eedhaan beeksisuun akka beeku gochuun baay'ee barbaachisaadha. Sun deemsa irreechaa fuulduraa irratti bu'aa guddaa qabaachuu waan danda'uuf kana gochuu qabna kan jedhu yaaduma kana kennuu fi galatoma. Dr. Mahammadii fi Dr. Xilaawunis ulfaadhaa yaada bilchaataa achi qopheessitanii waan mariif ta'u nu dhiheessitanii fi wanni baay'een jedhame wanni ani jechuu barbaadu waan gara xumuraa Dr. Taaddasaan asii kaasani irreessi hiikaa biraa hin qabu. Namuu inuma jedha gaafa malkaa bu'an oofuu irratti ati waaqaan nagaha, ati lafaan nagaha, ati namaan nagaha, ati ufiinuu nagaha, ati uumamaan nagaha gaafa jedhan kanarra hiikaan biraan barbaachisu nama mataan isaa fayyaa hin qabne yoo ta'e malee jechuudha. Wanni biraa wanni dhibiin jiru. Lammata ammoo Oromoo irra ce'anii warra Oromoof irreessa hiikuu barbaadantu jira. Argitee waan warri hin beekne waan jaarsaa jaartiin Oromoo jaarroleen argaa dhageettii Oromoo hin beekne waan isaan yoo gaafatte himne irreessi kanaa warra jechuu barbaadantu jira. Kanneen hubachiisaa deemuun barbaachisaadha sirriitti gadi qabanii. Lammata ammoo duratti Dr. Mahammad sirriitti tuttuquu yaaleera. Potenshaala irreessaa gama ikonomiitiin gama diinagdeetiin mootummaan sirriitti qoratuu qaba. Qixa saniin irratti qophaa'uudhaaf jechuudha. Waggaatti irreechi malkaalee xixiqqaa fi malkaalee gurguddaa lamaanitti irreeffatamu potenshaala hagam argamsiisaa gama diinagdeetiin ka jedhu qorannoo jabaa barbaadaa jechuudha. Kana sirriitti otoo jala muramee qabatame bareeda. Kalammataa kanumaa wal qabatee gama turizimiitiin poteenshaalli jiru akkaataa kanaan dargaggeessa diinagdee irratti ijaaran hojii keessa naqan waan ta'eef horii guddaa sochoosa waan ta'eef dargaggeessa keenyarra darbee kabiyyaatiif bu'aa guddaa buusaara waan ta'eef sirneessanii qabuudhaaf gama uffata aadaatiin gama nyaata aadaatiin gamuma suuqii bakka namni bulu waan namni bitatee waytii irreessaa kana itti jiraatuutiin sirritti poteenshaalli irreessaa
gama turizimiitiin gama diinagdeetiin sirritti qoratamee akkaataa saniin karoorri tarsiimaawaa ta'e otoo irratti bahee bareeda kan jedhu qaba. Irreessi amantii moo aadaadha jechuun Oromoo arrabsuudha baay'isawee xiqqeessanii ilaaluudha. Jila baay'ee jira bare. Why always me jedha gurbaan baalaa tolee jedhan kun. Jila baay'ee jira miti biyya kana keessatti karaa amantiis karaa aadaas ka kabajamu. Gaafuma irreessi dhufu gaafiin kun maagaati. Gaafii fayyaa hin qabne gaafattiin. Kana sirritti qaama kana sochoosu karaa seeraallee duukaa bu'anii hordofuun barbaachisaadha. By the way, aadaaf duudhaa xureessuu maqaballeessuu hawaasa kana afaan wal jala dabarsuudhaaf akka dhuunfaattis akka gareettis qaamni socho'u yoo jiraate karaa seeraas duukaa bu'anii seera qabsiisuun hin danda'ama barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf irreessa jalqaba akkuma irreessaatti mee haa beennu haa barannu. Irreessi irreessuma. Jalqaba kana yoo barre amantii damoo aadaadhaan waan xiqqoodha jechuudha. Nu rakkiftuu kana akkasitti yoo laalle bareeda. Lammata immoo malkaaleen irreessaa hedduun saaqamuutu deebi'uutu barbaachisaadha. Laga Mormor isa hara xaanaa qaxxaamuree keessa darbu kana wayixoo jedhuun afaan Amaaraatiin warra waataati gosis kun meeccaa waradaa jedhu miti wanni kana Bahardaar kana. Wayixoon kun waata malkaa waataattu jira. Malkaan irreechaa guddichi kan Mormor muummeen laga Mormor hara xaanaa sani kutee keessa darba malkaa waataa sanitti irreeffata. Egaa gama siyaasaatiinis yoo laalle amma Naayil Vaaliin kun malkaalee irreessaa hedduu haga piraamidii warra kuushootaatti malkaalee irreessaa hedduutu jira jechuudha. Gama falman gamanni ka ufii ta'a. Kanas malkaalee as keessa jiranis haga biyyaa biraatti qaxxaamuranis duukaa bu'anii ilaaluun barbaachisaadha. Xumura irratti amma waa'ee ulaa galaanaas irreessaa walitti hidhuun barbaachisaadha. Gosi malkaa hin qabne gosaa mitii jedha Oromoon. Malkaa itti bobbaafatuuf malkaa obaafatu gosi hin qabne. Konseptiin malkaa, konseptiin bishaanitti bobbaafachuu, konseptiin gara bishaanii bobba'u murteessaadha jechuudha. Aadaa kana keessa jira jechuudha. Ummata kanas hubachiisuudhaaf aadaa kana keessa malkaan waan murteessaa tahuu, malkaa itti bobbaafatu, malkaa obaafatu warri hin qabne gosi hin qabne uumee walaabuu baate gaafa jedhan aadamu amantisiin jedhaa water is life nuun jechuun hin ta'u jechuudha. Uumee walaabuu baateen water is life jechuudha. Literally hoo laalle kanaaf kana hunda irratti hojjechuun barbaachisaadha. Ulfaadhaa. Gumii abbaa faajirraa dursa garuu barreeffama qorannoo kana gaggeessitanii hayyoonni asitti nu dhiyeessitan akka addunyaan beekuuf sabab sablammiin keenya akka beekuuf gumaacha singootan kanaaf Oromoo biratti kabaja guddaa qabdu jechuun barbaada. Kanatti aansaan waan baay'een isaa ka'eera. Barreeffamuma kana gabbisuuf yoo ta'e malee wanni addaa asitti kaasnu hin jiru. Haa ta'uti garuu irreechi fi ol ka'iinsi biyyaa kan jedhu kana wal qabsiisee waanuma gabaabaa kaasuuf irreecha keessa akkuma ka'aa ture waan gurguddaan barreeffama keessattis ka'e kanus nus abbootii keenyarraa baraa dhufne nageenyi jira, jaalalli jira, tokkummaan jira, ulfinni jira, turizimiin jira kan jedhu ka'aa ture jechuudha. Nageenyi biyya tokko keessatti yoo jiraate biyya sanaaf maal akka ta'e beekamaadha jechuudha. Jaalalli yoo jiraate biyya tokkoof mul'isuu keessatti maal akka ta'e beekamaadha jechuudha. Tokkummaan yoo jiraate biyyi tokko jiraachuuf tokkummaan jiraachuun barbaachisaadha. Turizimii jechuun argaa turre kana duras beekamaadha. Irreechi irreeffamaatuma ture. Har'a garuu mootummaadhaafis galata guddaa galchuu kanaan barbaadu asirratti irreechi daran kan duraanirra akka mul'atu gahee guddaas keessatti taphatamaa tureen Finfinneetti akka irreeffatamu ta'eera jechuudha. Finfinneetti irreeffatamuun isaa madda galii sabaaf sablammii Finfinnee keessa jiruuf qabatamaan laaluun hin danda'ama jechuudha. Kaleessa maaltu ture gaafa irreechaaf ba'amu
akkaataan itti uummanni fudhachaa turee fi har'a itti fudhate garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Kanarratti gahee mootummaan taphateen bu'aa guddaan argame madda galii madda turizimii ta'aaraa kan jedhu kana kaasuu barbaade tanani kanaan alatti baay'een isaa ka'e waan ta'eef waan ka'e irratti yaada hin daddabalu kan sirrachuu qabu akka irra deebiin haalaan taane waan guddaa biyya keenya ol kaasaa jiru kana irreechaan ala wanti addaan jiru Oromoo fi Oromoo kan walitti fidu irreecha. Dildila guddaa ta'e kan walitti fidaa jiru irreecha jechuudha. Sabaaf sablammii biyya Itoophiyaa kan walitti fidaa jiru irreecha jechuudha. Kan ammoo miidiyaan tokko tokko hubannoo dhabuurraa kan ka'e akkaataan ittiin irreecha ibsan sirrii waan hin taaneef kanarratti ammas miidiyaan waan sirrii irreechaa san akka hubachiisu dhaamsa kootii ulfaadha jechuudha. Irreecha kana egaa Oromoon akka hammataa ta'e yeroo hundayyuu inni himna hin haasofna. Amma immoo haa caalutti hawaatuma waa sossobaniitu nama waa barsiisu. Finfinnee bara dura irreechi kabajamu egaa karraa miti laftuun qadaadamte jechuu dandeenya. Cufatanii turan bara lammataatirree homaan jedhu. Amma immoo eegasi barri hin gaddaatirree homaan jedhu barsiisuu qabna. Namoota biraatirree akka irratti hirmaatan. Irreechi akkuma duratti asii ka'e irreechi aadaadha. Jennee namootatti nuyi haa waaqeffannu. Abbaan dhimma waan na ilaallata jedhe waaqeffachuu danda'a. Irreechi aadaadha. Namoota biraatirree akkas goonee akka namni gara maarkinu baadaa milkoodhanii to'annoodhaan kana keessaayyuu namoota Oromoon ala ta'e irratti affeeruu. Maaliifan kana jedhe amma Finfinnee keessatti ayyaanota hedduutu kabajama. Akka Ximqataayis ayyaana hedduudha kan kabajamu. Inni sun hundi hoo kabajamu tokkichi maqaan hin dhaamu. Garuu gaafuma irreechi kabajamu wanta hedduudha irratti kaasu. Kanaaf ummata kana nuti kan isaan wajjin kabanya isaan irree akka keenya kana nufaanaa kabajan hawaasuma biraatirree irratti affeeru kana irratti duu hojjenne kan jedhu jechiti kana kan hunduu ka'ee jira galatoomaa. Ka jalqabaa yeroo ammaa kana yeroo irreechi muka tulluu gubbaa ta'etti ilmatu maal jedhe abbaan abbaa ana moositu caalaa jedheen. Tana naannoo Billeettoo natti agarsiisaa min harkaa badde wanni jecheedha. Garuu immoo qancara waan ta'eef kanaa miti diimaa guutuu situ agarsiise homaa shafin jedhu ana moositu caalaa jedheen abbaan ilmi abbaadhaan. Gurbaa anatu si caalaa anatu abbaa keeti akkamitti akkas jetta jennaan anatu si caalaa jedheen. Akkamitti na caalta jennaan ati tullu'u ani muka tulluu gubbaatii jedheen. Tullu muka tulluu gubbaatu caala. Muka tulluu gubbaa isatu mul'ata fagoodhaallee. Kana waan ta'eef amma irreechi sadarkaa duubatti deebisuu hin dandeenye irra ga'eera. Waan isin ajaa'ibu yoo irreechi hanqina qabaate afaan Oromootiin nutti himamu Amaaranyaan himuun maaliif barbaachise? Baay'ee wanni beekuu qabdan namni suni afaan irraa kireeffatan. Warri guddina Oromoon barbaanne warri Finfinneen harka kennaan maan miidhagne kama miidhagsan kan ulfaadhaa jechuurra baran bulchaa turre maaliif akka Finfinnee miidhagsuu dhabne jedhanii warra hinaafantu jira. Keenya tokko illee gowwaan gara itti badde warra se'aa jedhe akkasii illee Finfinnee maa miidhagdee jedhee siniin halkanii guyyaa miidiyaa irraa lollaba. Kunni warra afaan kireeffatan afaan irraa kireeffataniit ka duuba jiru ka biraati ka haasa'u immoo kenna jechuudha afaan kireeffatan jechuudha sun rakkoon qabu yoo kiraa bareedaa kaffalaniif good haa kireeffatu. Garuu immoo namni irreechi maalii akkasii jedhee irreecharratti burjaajii uumuudhaaf deemu saree addeessatti dutte. Sareen addeessatti dutte maal gooti? Ufii dadhabdee dhiisti malee uma addeessa achii gadi hin bu'u uummata akkan ta'u. Kan akkasitti ilaaluun barbaachisaadha. Kun yeroo ammaa hooggansa ilmaan abbaa gadaatiin Itiyoophiyaan waan raajii hojjetaa jirti. Kun ciisa isaan dhoggeera nama. Garii sukkaarri itti ka'eera.
garii dhiigni isaa ol bahee jira. Uumaa kun abbaa fee dhiigni olaa ka'u abbaa fee sukkaarri itti haa ka'u sareen hinduttii gaalli deemsa isaa itti fufa. Kun akkasitti yoo qabanne gaari. Kanaaf nu kana iddoo kennuu hin qabnu warri miidiyaallee yoo ta'e guyyaa irreechi kalaa'ee qofa bilbilaan azaan hin godhina. Irratti hojjedhaa waggaa guutuu irratti hojjechuu qabna. Nu amma Itoophiyaa fi miti addunyaaf hojjechuu qabna. Addunyaaf Itoophiyaa ol ka'iinsa Itoophiyaa agarsiifne immeejii Itoophiyaa ittiin ijaarre kanuu irreechaa waan akkasii qabnaa osoo hin taane alaa dhufanii koota Ameerikatti nuu kabajaa jechuu danda'uu qaban. Bari yoo ati jabaa taate sitti dhufanii bar. Yoo rakkataa taate dhaqxa bar. Kanaaf nu haalli amma itti jirru qe'ee namaa dhaqnu otoo hin taane ofirratti hirkannee hojii misoomaa, hojii siyaasaa, hojii hawaasummaa hojjechaa jirra waan ta'eef sadarkaa sanatti hojjenna malee nu amma waan xixiqqaa ganda keessaa kana laaluu hin qabnu ol baanee hojjechuu qabna jechuudha. Kan biraa gaafiin biraa waan malkaadhaan wal qabatee malkaan adda addaa saaqamuu qaba. Hojii guddaa hojjechaa jira biiroon aadaa fi turizimii dhugaa dubbachuuf kun jabaatee itti fufuu qaba. Nu amma dhugaa dubbachuuf sadarkaan amma irra jirru reefu buleessi kiyya achii kaaseera. Bacaqii gannaa keessaa boqaa birraatti nu baaftee qofaa miti selebireet ka goonu nu baran. Maal selebireet goona tokkoffaa hidha guddicha Abbayyaa ka ashaaraa uummata hundaa ta'e isa selebireet goona. Lammaffaa ashaaraa magariisa akka addunyaatitti kan dinqisiifatame biqiltuu dhaabne san kunuunsuudhaan selebireet goona. Lammaffaa waan ajaa'iba inisheetiivii qonnaa keenya xaa'oo alaa galchuuf doolaara biiliyoona dhangalaafnu as keessatti hojjechuudhaaf yeroo inaagureet goone jenne achirra isa selebireet goona isa galateeffanna jechuu waaqa. Ganna qofa as nu baaftee qofaa miti baay'ee kan asirratti qabachuu qabna. Hinjifannoo gama siyaasaa hawaasummaa fi siyaasaaf diinagdeetiin arganne hunda as keessa selebireet goona. Kana tokkoon lakkoofne yoo irreessa kana hin kabajne gannaa bunatti nu baafteen siizinaalii qofa nu harkaa ta'a jechuudha. Ol ka'iinsa biyyaa ka jenne sanis nu harkaa wantoo godha waan ta'eef ija saniin laaluun barbaachisa. Ka biraa ka buleettiin tiyya jette isii jedhee irraa bu'aa Dr. Xilawuun illee Oromoo walii hambisaa hin hambisaafi. Irreessa abbamatti irreeffata. Bara amma waa hedduun dubbanne malee moonaa keessa ta'anii waa'ee deegaan dubbatanii waa hedduun dubbanne malee namni gaafa irreeffachuuf jiini tokko gahu waan qophaa'u qabaa barra. Midhaan bukaayee nyaatu waan biraa dhiisa. Rifeensan haadatu barra. Maaliif kana godha beektaa? Akka reebi isiniin jedhe sana nama hojiillee faatii godhataa uumama naannoo isaa wajjin jiruun otoo beekis otoo hin beekinis malkaa maaliif haxaaran? Malkaan bar waa takka illee ta'uu baatu haxaarta. Maaliif lolaan dhufe sun waa fidee dhufuu danda'a waa wantoota ta'uu danda'a. Kanaaf malkaa sana wayyita malkaa sana qulqulleessa jechuudha. Falaasama guddaa jira. Kanaaf abbamatu irreeffata. Yoo irreeffatanuu irreessa san malkaa keessan kaa'an. As far as Muhammad's knowledge is concerned. Maaliif bishaan sun jalqaba uumaa hundaati. Gaafa irreessaas ta'ee otoo deemtu malkattis yoo dhufte irreeffattee ceeta. Karaadhuma imala yoo deemtu malkaa akkasitti hin ce'an. Irreeffatteet coqorsa san eessa keettaa maansa gubbaa keetta malee bishaan keessan keettu. Yooma ittiin irreeffattellee amma maal argaa bakka hedduutti achi keessatti dhiisan akkasii miti. Bishaan jechuun bar uumaa waa hundaati bar. Oromoon uumaa walaabuu baate wanni jedhuuf falaasama guddasan keessan deemu kanaaf argaa ture ka amma godhan kana abbootiin gadaallee nu keessa jiranii hayyuunis nu keessa jiranii akka isaanii hedduu jira. Tarii kanamatti facaasan kana angadaa keessatti hin agarre. Tarii ani wallaalaa ta'uu danda'a, san bira hin geenne ta'uu danda'a isan agarre haganuma jedhaa maaliif hin qoranne waan ta'eef garuu gadaa keessa sun hin jirtu ani hin agarre qoradhetti mee irratti Oromoon dubbiin bulfataa mee bulleen laalla haftuu isaa naa jedhanii ulfaadha hagana wal nagaa. Ani waa jedhee tanani waliigalaa Dr. Muhammad waa baay'ee jedheera. Yaanni mana keessaa keessan baay'inaan gabbisu gaaffii obboleettiin tiyya kaaste irratti egaa irreessi kun jalqabbiin isaa kaateen isaa boroodha. Boroon sun abbaa warraa haadha warraa ijoollee sanarraa ka'a. Sanaan booda dhawata dhufeeti irreecha sabaatti ba'a jechuudha.
gaafa abbaan malkaa warri ta'anii guyyaa sana mul'achuu dhiisuu danda'an hojiin isaanis sanaan dura. Malkaa xaarriin kan raawwatamu sanaan dura. Malkaan kun kan axaaramuuf akkuma Dr. Mahammadis jedhe hundi keenyas beeknu ganni bishaan humna qaba. Bishaan humna qabu kun lubbuu takka kan lubbuun waan lubbuu qabu nama haa ta'u kan biraas haa ta'u malkaa kanarraan dabarse yoo ta'e iddoo kanatti xureesse yoo ta'e ani ijaan hin agarre garuu lubbuun tuni waaqatu uume gumaan baasaa jedhee gumaa baasa. As keessatti amma waan arganiif qofa osoo hin taane waan ofii raawwataniif qofa osoo hin taane kanaa wajjiniin yoo wanta raawwatan sana hundumayyuu yoo qulqulleeffatanii jedhanii namni itti dhufee gaafa irreeffatu namni sunillee itti milkaa hojiin kun dura hojjetamaa jechuudha. Gaaf sana abboottan gadaa dhufanii raawwachuun sun hoggantoota hawaasaati aadaati irreessi immoo gadaa jala jira. Kanaafuu dhimmoonni akka akkasii suni manatti abbaa manaatu dura eebbifata. Akkuma kana abbaan malkaa sana saaqaa raawwiin kun duraan inni kun baay'inaan yoo itti siqnee gaafannee yeroo sana baruu dandeenya malee nutti himan. Irreeffannee boodallee yeroo itti ulmaan ba'amu jira. Ulmaa sanas nama duukaa bu'ee qorannoodhaaf keessatti ilaale malee baay'inaan warra sana arguu dhiisuu dandeenya. Kan fuulduratti mul'atan garuu warra abboottan gadaa san raawwachuun sun dura warra abbaa malkaa sun waan saaqaniif yookaan raawwataniif kan jedhu. As keessatti garuu malkaawwan hundi saaqamee abbaan malkaa barameeraa bakka jedhu bakki itti malkaawwan deebi'an jiru. Malkaan abbaa maluuf itti deebisanii fakkeenyaaf malkaa sabbata aayyoo keessatti warra barbaadanii ganama dubbachaa turre barbaadanii deebisanii malkaa sana xaaranii iddoo sanatti raawwatamaa jira. Arsadii hundi keenya beekna waan akkatti ta'e. Kanaaf abboottan bakka jiranitti naannoonni kun wanti silaa kan kaasuu qabnu abboottan malkaa kun dambooba malkaa sanaafillee eegumsa naannootiifillee naannawa sanaafillee waggaa guutuudha kan itti gaafatamummaa sana qaban. Tarii waan qilleessa wajjin wal qabate wanti sun sana hojiiwwan san bahaa jiru gahee sana sirriitti raawwataa jiru warri abboottan gadaa wajjiniin wal dubbisaa jiru kan jedhu tarii waltajjii marii biraatirratti ka'uu qaba garuu immoo wanta ta'uu qabu. Bakka kana yoon jedhee kan biraa waa'ee hariiroo gara biyyaa geessuu keessatti kan Oromoo fakkaatu baay'eetu jira. Amma baay'inaan argitan yoo ta'e giddu galeessa kana maqaa adda addaatiin Yaahudee Daraaroo Gujiin Daraaroo jedha warri Geediyoo Daraaroo jedhu Yaahudeen kan warra Hadiyyaati Adaabinnaan jira Gifaatan jira yoo jettan giddu galeessa Oromiyaa qabatee gara kaabaa kanaan jira. Waan wal fakkaatu kana walitti finnee akkaataa ittiin dhimmoonni kun wal simatanii irra caalaa guddina biyyaatiif jennee kaasnu kana babal'isnu kana obbolummaa ijaaruun ittiin danda'amu kana oduu gara biraatti yoo geessin qophaa'aa kan ta'e jira. Kanallee oduu giddu galeessan irreecharraa kaanee akkaataan ittiin laaluu dandeenyu tokko jiraachuu danda'ee kunis kallattii tokko yaada jedhuun qaba. Kan biraa kan buleessa kiyya Leenin kaase malkaa mormorii fi isaa wajjin waa wal qabatu akkuma laga Abbayyaa kana wajjin waa wal qabatu Dr. Taaddasee Faan beeku yuunivarsiitii keenya keessatti thematic research waan jedhutu jira. Isa keessatti laga Abbayyaa irratti qorannoo bal'aan haa gaggeeffamu jedhame akka carraa ta'ee lagni Abbayyaa kun karaa fagoo Oromiyaa keessa darba. Iddoo san keessatti beekumsi isaa wajjin wal qabatu waan jedhu akka carraa qorannoo gara aadaatiin ani hirmaadheen ture. Iddoo san keessatti beekumsi isaa wajjin waa'ee laga kanaa gaafa dubbannu dhimma bishaanii qofaa miti jechuudha. Dhimma hawaasummaa jiruuf jireenya Oromoo wajjiniin falaasama Oromoo wajjiniin wal hidhateetu jira jechuudha. Kunillee akka kallattii yaada tokkootitti tarii gara wambaraan jira fakkeenyaaf gara gamaatiin arrallee irratti irreeffachaa jiru.
Kanaaf iddoowwan kana keessatti bakka malkaawwan kanaan dura dagatamanii abbaa malkaa dhabanii iddoo kana keessatti immoo gabbisneet ol baasna sona isaa gaafa jennee waltajjiiwwan akka kanaallee qorannoodhaan akkaataa ittiin deeggaramuu danda'an yaadni ka'e kuni waan gargaaruu qabaa kan jedhu kana kaasufanii kan waan Dr. Taaddasan fi warri biraa waa'ee waca dhimma irreecha irratti ka'uu kana Dr. Mahammad sirriitti deebiseera. Nus himachuu haa barru waa baay'ee qabna garuu immoo ni mannu.